dubbatee jira. Warra Rabbiin didan, warra tole jechuu didan kana jallisaa jedhamee jira. Dhugaadha ee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ni jallisa. Garuu ammoo nama qajeelaan jallisu. Isinoo duuba macaafa keessanitti deebi'a. Macaafa isaanii keessatti inumaa ka guddiidha jamaa. Ebiroo macaafa Iyyoob boqonnaa 2 irratti Waaqayyoo seexaana wajjin mari'ate. Akka ajaa'ibaatti mari'ate. Eessaa dhufte ante? Keetu noo yemaxxa yaallau jedheen. Sini galtee? Asiif achi deemee dachiirra naannawee bakka hunda naannawee dhufaa jira jedheen. Wanna ajaa'ibaati sini galtee diyaaloojii ajaa'ibaati sini galtee. Dachiirra deemee samiirra deemee bakka garaagaraa deemee dhufaa jira jedheen. Erga sani Daawitiin akkam goote wanna Iyoobiin akkam goote antee jedheen. Jennaan Iyoobiin ani wannaa godheera jedheen xiqqoo si inni nama qajeelaadha garuu ammoo hin ajjeefteere jedheen Waaqayyo. Lakki hin ajjeefne. Tole ati amma Iyoob nama qajeelaa ture nama gaarii ture garuu ati ammoo itti na kakaaftee akka ani isa balleessu na goote jedheen Waaqayyo. Seexanaan jedha beekadha. Seexanaan akka macaafa isaanii seexan maal jedhaan akka ani isa balleessu sittu na godhee jedhaan. Kunni seexana nuti amma quraana keessatti rabbiin subhaanahu wa ta'aala nama rabbiin dide sheexana rabbi itti gadhiisaadha kan nuti beeknu. Garuu macaafa keessa faallaa sanii seexanatu waaqayyoon hacuuceetiin akka inni waa balleessu godhaadha. Isinii galtee Sagaleen kun jira Ustaaz Farhaan? Jira. Eeywa tamaam. Isa kanaadha. Kan biraadha ammoo macaafa keessatti akkuma duratti isin dubbise san raajiin tokko yoo gowwoomfamee raajii sobaadha dubbate ana waaqayyotu gowwoomse malee nama biraatti miti jedha macaafa. Waaqayyotu gowwoomsee jedha. Tamaam. Kan biraadha ammoo ammas macaafa isaanii keessatti Waaqayyo akka nama jallisu beekamaadha macaafa keessatti. Fir'ooniin anatu garaa akka inni jabaatu anatu godhee jedha Waaqayyo. Macaafa isaanii keessatti Waaqayyo nama jallisaa kan jedhu sana. Yesuus mataan isaadha yaa Waaqayyo gooftaa waaqaatii fi lafaa isa kana warroota waa qaban jalaa dhoksitee warra hiyyeessotatti mul'isuu keetiif sin galateeffadhaa jedheen. Yesuus iyyuu nama jallisuu isaatiif galateeffatu jira kun. Yesuus iyyuu Waaqayyo kaan mul'isee kaan jalaa dhoksuu isaatitti Waaqayyoon galateeffatu jira. Waaqni keessan akkanaadha yaa ijoo. Waaqni keessan isa kanaadha. Hin beektan isin macaafa hin dubbistan. Yoo wannaa jechaati. Kan biraa dhaamu Waaqayyo nama arrabsaa yookaan nama abaaraa jedhe. Qaatalahumullah. Allahin isaan hallolu ka jedhu san. Rabbiin isaan abaaree jira kan jedhu. Rabbiin nama abaaraa jedhe. Kanaafuu Rabbiin Rabbiin ta'uu danda'u waan nama abaaruuf jecha. Miskiin. Yaa ati Yesuusin hin dubbifne natti fakkaate. Yesuus bari ilmaan gaalamootaa jedhee nama arrabsa. Diqaalaa jedhee nama arrabsaa barre. Mee diqaalaan mee sirri yaadaa bee jamaa. Sirri yaadame. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dhugaadha ni abaara. Warra isa tolee jechuu didan. Warra daangaa bira dabran. Garuu ammoo maqaadhaan hin abaaru. Yesuus ammoo Kaafiroota Yahudoota afoo dhaabbateetiin kaafiroota bar abaare. Ganaa kanaa oluu abaaramtu abiddaan ee jedhaani kaafiroota. kaafiroota abaare. Eeywa eeywa. Yesuus ammoo yoo fudhattan bare ilmaan gaalamootaa jedha. Ilmaan bofaa namaan jedha. Ilmaan seexana namaan jedha. Jechuun yeseexaan lija akka jedhan kun haadhaan abbaan haadha nama arrabsaa isinii galte. Akkanatti nama arrabsa. Haadha isaa anchi seetiyyoo jedheen jedha. Haadha isaa haadha isaati bara. Haadha isaa haadha isa deesse. Anchi seetiyyoo kan kanee mindinoo mitfalligu jedheen jedha bara. Maal narra barbaadda anchi seetiyyoo jedheen jedha. Seetiyyoo jechuu kana beektanii mi? Haadha isaatiin jechuudha. Waaqa isa kana isa kana isa kana utuu hin dubbanne seetiyyoo jedhee nama haadha isaadhaa yaamu kun ammoo Yohaannis bara jira. Yohaannis boqonnaa 4 lakkoofsa bara jira. A'uuzu billaahi rabbi a'uuzu boqonnaa 2 lakkoofsa 4 irra jira. A'uuzu billaahi mina sheexaani rajiim. Rabbiin hafuura isin keessa jiru kana rabbiin haa ifatu jechuudha. Kaan ammoo ka abaarsaatiin jalqabee ka abaarsa Waaqayyoo ilaaluu barbaade seera keessa deebii boqonnaa 18 irra ilaallan akka itti Waaqayyo nama abaaru. Margi kee margi isin hin margin, roobni isin hin roobin, ilmaan keessan isin hin guddasin, haati manaa keessan kan nama biraa haa taatu jedhee abaara. Waaqayyo abaarsa wallaahi dachii kanarra hin jirre. Abaarsa dachii kanarra hin jirre. Haadhi manni haati manaa keessan kan kan nama biraa haa taatu. Kun ammoo abaarsa jajjaba kun siyaasa of keessaa qaba. Haati manaa keessan kan nama biraa haa taatu. Ijoollee keessan karaa irratti haa gudeedamtu. Lafti keessan waan tokko hin margisiisin. Akkasumallee maal jedha isaa samiin isin hin roobin isinillee dachii irra buqqifama jedhee abaara. Waaqayyo abaara. Macaafa keessatti abaarsi akkasii addunyaa irra iyyuu hin jiran jedhu. Abaarsi akkasiidha. Macaafa irra jira. Seera keessatti boqonnaa 18 irra jira. Lakkoofsa 11 irraa kaastanii dubbistan jechuudha. Abaarsa guddaa kana jira. Waa kanaafuu amma akka madaala isaatitti Waaqayyo mataa isaa ta'u. Kan biraadha ammoo kan biraa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Aadamiin suuraa isaa irratti uumee kan jedhu. Suuraa isaa irratti uumee jechuun fakkaattii isaa irratti uumee jechuudha. Suuraa jechuun hee'aadha. Akka ofii isaatiitti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala uume jechuun Wannaadha eenyu kana suuraa jechuun kuni fakkeenyaaf amma Aadam waa beeka, Rabbiin waa beeka, garuu beekumsi isaanii wal qixa jechuudha miti. Rabbiin ka waa beeku godhee uume jechuudha. Rabbiin Aadamiin ka dhaga'u godheetu uume. Isa kana Rabbiin suuraa al-insaan irratti Rabbiin ibseetiin jira isa kana. Innaa khalaqna al-insaana min nutfatin amshaajin nabtaliihi faja'alnaahu samii'an basiiraa. Dhagahaa argaa isa goonee jedha. Isa kana hiikni isaadha. Rabbiin nama kana dhagahaa argaa godhee, nama waa beeku godhee, dandeettii ka waa hojjetu godhee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala uume. Akkana jechuun beekumsa isaaf kennee jechuudha. Beekumsa isaadha isaaf kenneetiin uume. Guutuun guutuu isa fakkaata jechuudha miti. Garuu Rabbiin illee ni beeka, Adam illee ni beeka, namni ni beeka. Beekumsi Rabbiidhaatii fi beekumsi namaa immoo wal qixaa miti. Guutuun guutuu wal fakkaachuu osoo hin taane, kun akkaataa muraasa keessatti. Kun ammoo macaafa isaanii keessa jira, isaan tun hubanne malee. Dunqurinnaa jedhan santu itti jira malee. Macaafa isaa keessatti Adam waan gaariif waan hamaa adda baasee beekuu isaati nu keessaa akka isa tokko ta'ee jira jedha. Macaafni isaanii keessatti. Seera Uumamaa boqonnaa 3 lakkoofsa 21 irratti jechuudha. Garuu ammoo isaan ammoo hubatan. Nu keessa akkas tokko ta'ee jira jedha. Nu keessa akkas tokko ta'e jechuun nu fakkaata jechuu miti. Waaqayyoon hin fakkaatu Adam. Kan inni fakkaatu maalidha? Akkasan. Kan inni fakkaatu beekumsa keessatti jechuu barbaade. Kan biraa ammoo guyyaa sadeetitti Rabbiin nama uumee jedha, hin kijiba. Bakka san dubbiseedhaan ture. Bakka sanitti guutuutti guutuu jedha. Achi bakka sanitti jechuudha. Guyyaa 4 guutuu jedha. Maal wajjin guute guyyaan 4? Akkamitti guute guyyaan 4? Maaliif guyyaa 4 guutuu jedhe Rabbiin? Guutuu wanni jedheef sababa lamaan dura dabarte wajjin. Lamaan san wajjin guuteeti. Hin dubbifne, bakka san irra utaale malee. Osoo an argu irra utaale. Dubbisi jennaan ammoo oo sodaate akka kana ta'u jirta. Mana anatu donqooroo nuyi. A'uuzu billaahi mina sheexaan rajiim. Waan akkana wallaalan agarre. Yaa jama, namni xiqqishuma barreeffama dubbisa, barreeffama jiru dubbisuun nama dhibamoo. Achirra jira, Qur'aana irra barreeffama afaan Oromoo irra jira. Guyyaa 4 guutuu keessatti jedha. Maal wajjin guute? Ka wajjin guute guyyaa lamaan dura dabarte wajjin guuteetiin Rabbiin 4 godheeti waan dachiidha xumuree jedhee achumarra jira. Bakkuma sanii jira bara, osoo bakka biraallee jiraate waan tokko. Laakiin kana hin dubbisne. Erga sanii guyyaa 2 samiif dachii samii ittiin uume guyyaa 6 ta'a jechuudha. Guyyaa 8 kan jedhe sun dogongora. Inni sun hin jiru kan bira. Kan biraa immoo kan inni dubbate keessaa kan dubartiin warra ibiddaa keessa baay'ee taate jedhee kan dubbate Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam dubartoota qofaa miti. Warra ibiddaa keessa kan baay'atan dubartoonni hin baay'atanii jedhanii, abbootiin qabeenyaa ni baay'atanii jedhan. Jannata keessatti ammoo hiyyeeyyiitu baay'ataa jedhan. Akkana jechuun abbootiin qabeenyaa ni baay'atan jechuun abbootiin qabeenyaa addunyaarra jirtu guutuun seenti jechuudha miti. Sababaan leemanii jiran. Sababaan isaadha abbaa manaa ofitti ni'maa isitti kafalanii ammas abaarsa baay'isanii jedha Nabi Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam. Saba kanaaf jecha waan ibidda nama seensisu tuqanii jedhan. Dubartiin baay'inaan seenti jechuun, baay'inaan seenti jechuun sababaa ibiddaadha dalaganii. Eega sani amma Nabiin Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam kanaa miti kan irratti dubbatan, waa'ee ibiddaa irratti miti kan isaan dubbatan, waa'ee wannaan aqliin isaaniidha hir'achuu kan jedhan sun waa'ee ragaa irratti ibsanii jiran. Hadiisuma san keessatti ragaa irratti ragaan dubartii lamaadha dhiira tokko bakka bu'aa jiranii ibsanii jiran. Isa kana ibsanii jiran. Kaan ammoo kan diinaa hir'atuudha ammoo guyyaa aadaan itti dhufte san akka hin saganne waan ta'eef jecha jedhanii dubbatanii jiran. Kanaaf Nabi Rabbiin alayhi salaam sadaqadhaa jedhan dubartootaan, akka bakki kun guutamu. Akka ibiddarra tikfamtan wanna isin jala hafu san akka guuttatanii sadaqadhaa jedhan. Islaamummaadha kun. Garuu macaafa keessattoo aslan macaafa keessatti tana Ustaaz Farhaan hin gaafadha. Macaafa keessatti namni cubbuu addunyaa seensise eenyudha? Abumaa isin haa gaafadhu moo isin gaafadha? Dubartii. Dubartiidha. Addunyaatti kan cubbuu seensise, jalqaba Addaam akka dogongoru kan godhe dubartiidha. Garuu bakka kanatti ana asumaanuu kiristaanota kan gaafadhu, Yesuus erga cubbuu kan seensise dubartii taate maaliif dubartii ta'ee hin dhufin? Maaliif dhiira ta'e? Achumaanuu gaafiidha tuni gaafii kiyya. Jechuun eega cubbuu kan seensise, cubbuu irraa nama furuuf eega dhufe, Addamii miti kan wanna jedhe, maaliif dubartii ta'ee hin dhufin? Hewwaan hin fakkaatee hin dhufin? Maaliif Addaamii fakkaatee dhufe? Inni cubbuu hin jalqabne. Kan jalqabe dubartiidha. Inni kun gaafii kiyya kan asumaan gaafadhu. Kan biraa ammoo kan isaan dubbatan Ustaaz Farhaan Abu Maaziletti dabalanii kan biraa kan dubbate hijaaba qaba Allah hin jedhe. Kun fayyaan isa kana buuta. Hijaaba jechuun maal akka ta'e hin beeku. Hijaaba jechuun maayesturu shay'an ishee. Waan tokko waan tokko irraa nama dhoksuudha. Fakkeenyaaf amma ani waan kana akkana yoo godhe, ofirraa yoo dhokseetiin jedhe, hijaaba jedhama. Hijaaba jechuun isa kana. Girdoon kun hijaaba jedhama. Si galtee? Kunilleen hijaaba jedhama. Hijaaba jechuun waan tokko namarraa dhoksu. Allahin hijaaba qabaa jedha. Qur'aana keessa, hadiisa keessatti ammoo Nabiin Rabbi alaihi wasallam hijaabuhu nuur. Hijaabni isaa wanni namarraa isa dhoksu nuura, ifaadha jedha. Dubartiin illee hijaaba qabdi, Allahin illee hijaaba qaba. Kanaafuu Rabbi dubartii fakkaataa jedha. Maali kun mina anatti nu waan akkamitti jamaa aqlii akkamitti akka dhuftu dhufee hin beeku. Seexaanni hafuura, Waaqayyoon hafuura hin jedhan isaanu. Seexaanii fi Waaqayyoonis tokko jechuudha gus. Eeywa, sheexanni safuudha, Waaqayyo safuudha, dhugaa jettanii. Yoo akkas taate akkamitti hijaaba jechuun beektu? Waan hijaaba jedhamu kana hin beektu. Itti fufa. Kan hafe ammoo kan inni dubbate keessaa kan biraa daldala mana bunaatti kan jedhe san irratti baalagee akkanaadha. Waan mana bunaa kan isaantu beeka. Keessattuu warri Ortodoksiidhaa kun bareechanii beekanii saba saniif jecha irraa dubbatan. Waan mana bunaa kana isaantu beeka. Itoophiyaa keessatti mana bunaa keessa kan dalagu baay'inaan dubartoota Ortodoksiiti. Manni bunaa Goorgis Biiraa, Gabra Madaan, Gabra maal jedhan isaa, eenyu jedhani, maal jedhan, Goorgis Haraqee Beet, Maryam Haraqee Beet, Madaane Haraqee Beet, akkasumallee ammoo Amaanu'eel Xajji Beet, ammas kabiraan aan fiddaniisa Rufaa'eel Biiraa Beet, dabalataan ammas isa kana wanni isaan irraa haasanii saba kana mataan isaanii kanatti hidhamee jira. A'uuzu billah. Kana hin sobeessa dhugaa wallahi. Itoophiyaa keessa yoo deemte maqaan isaa Amaanu'eel Hajji Beet, Xajji Beet, Amaanu'eel Haraqee Beet, Amaanu'eel Bunnaa Beet. Isa kana kana jedhamee barreeffama. Mataa isaanii keessa kan jiru isa kana. Mataa isaanii keessa kan jiru isa kana. Xajji Beetii fi Bunnaa Beetii kana jira. Kanaaf waan daldala bunaadhaas. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jannata keessatti dubartoota qopheessee jira. Dubartoota akkanatu jira. Dhiirri illee akka akkanatu jira. Ee, waan akkana, nyaata akkanaatu jira, dhugaatii akkanaatu jira jedhee, dhugaadha, jannanni nuti abdannu isii tana. Nuti jannata hidhaadhaan seenu, alhamdulillah, ibidda jahannamii miti kan nuti wanna jennu. Tamaam. Nuti jannanni nuti abdannu jannata Rabbiin waa hunda keessatti qopheesse, ka Rabbiin nutti hime qopheessee jira jedhee nutti hime. Nuti gana jannata minaalbaat akka jedhan akka jedhu jettu sani ganaa Yesuus mana hojjetee dhufaa, kunoo isin biratti amma Yesuus mana abbaa kootii sirreessee dhufaa jedha. Haga ammaan sirreessine yaa jamaa, haga ammaan dhufne hin sirreessine, hin xumurree natti fakkaata. Haga ammaadha sirreessee dhufa jedhee deeme, isin dhufee isin fudhadha jedhe. Barattoota Yesuus, barattoonni isa osoo isa eegan achumaan kute. Ammallee waggaa 2000 manni hin sirroofne haga ammaa. 2026. Ee, 2026 manni haga ammaadhaan hin sirroofne, kun akkanumatti jira manni. Mana sirreessee dhufee isin fudhadhaa jedhe, hin dhufne, hin fudhanne. Tamaam. Kanaafuu isa kana la'alla isin mana kana eeggachuu jirtan, nuti manaa miti wanni eeggannu. Bakka Rabbiin keenya nuuf qopheesse. Bakka Rabbiin keenya nutti hime. Dhugaadha, nyaanni jira, ee jira. Dhugaatiin jira, ee jira. Dubartoonni jiran, ee jiran. Dhiirri jira, ee jira. Wanni hundi jira, ee jira. Alhamdulillah Rabbil Aalamiin. Ka Rabbiin keenya nutti hime isa kana. Isin ammoo waan irratti waan itti amantan hin qabda jechuun waan wayiiti, mana wayiiti jettan, mana wayiidha mataa keessa kaattanii, manni sunuu hin raawwatamne, ganaa Yesuus deebi'ee hin raawwanne, gammaadha ganaa dhufa, gaafa dhufe ammoo nu fudhata jettan. Manni sun haga ammaa hin raawwatamne. Nuti akka carraa ta'ee isin bohaarsuudhaaf jecha manni sun akka raawwatamu abdii qabna. Daddafne akka deemtan, daddaftanii akka deemtaniif, akka manni sun yeroo gabaabatti raawwatamuuf abdii qabna. Ustaaz, itti fufa amma. Waa'ee jannataa jettanii, waa'ee jannataa jennee kan biraatti immoo achi darbaa. Waa'ee jannataa jettanii ni waa yaadadhe, macaafa wayiirraa, macaafa isaanii silas Ortodoksii Rabbii itti fuudhe. Yaa Rabbii ko, Rabbi dullaa jalaa sinaa baasu ka maal jenna. Mee jannata keessatti gaa isin hin nyaattu moo dhugdu? Wanti isin nyaattan amma inni gagga'u mee wajjin laallame. Hayya. Maal jedha? Matsaafa Eksmiyaaroos irra hin jira. Akka argaa jirtanii. በዚህችን በገነት በውስጧ ያሉት namoonni yoo isa miti jettan kun argaa jirtanii macaafa Ortodoksiiti. Macaafa warra Ortodoksiiti. Maal jetti warra Ortodoksii? በዚህችን በገነት በውስጧ sagaleen kun jiraame? Ijoo. Ee jira, ustaaz, jira. Haye. በዚህችን በገነት በውስጧ ያሉት አዝዕርት፣ አዝዕርtii jechuun I think atakiltii jechuudha. አዝዕርት kanaanis nagarsiisa qalamaani. አትክልት እጽዋት ትናንሽ ቅጠላቶችን 12 12 ክንድ ይሆናሉ። Ilaala, waan jaraaf qophaa'e amma amma akka inni ga'u jannata keessatti ataakiltiin achi keessa jiranii wanti kindii beektu, kindii jechuun kana ilaa, harka keessa dhundhuma 12 lama. Maangoon dhundhuma 12 kan jaraaf qophaa'e, muuziin dhundhuma 12, inabni 12, giraapsiin kan qophaa'eef 12, dhundhuma 12 lama qophaa'ee fi sirriitti ilaala. 12 ሁለት ክንድ ይሆናሉ። ይህም እንደ ኮከብ ይበራል. Sanuu kan jarri nyaatan akka kokobii ifaa fi bakka isheen jirtu dafanii argan akka nyaatanii fakkaata kan inni fuuf immoo. Tole san booddee በዚች ገነት ውስጥ ያሉ እዝርት jannata kana keessa biqiltoonni garaagaraa kan jiranii yookiin wannoonni mukoonni garaagaraa jiranii አጽዋት ፍሬያቸው ክብ ነው. Fireen isaanii immoo akka kuwaasiiti. Akka kuwaasii guguddaa jechuudha. Dhagaa amma dhagaa guguddaa beektu miti dhagaa intiniin kaa'e Giraanya Ahmad kaa'e beektu dhagaa wayii harka bitaadhaan ol fuudhee kaa'e wayii amma sana gaggaa jedha. Tole ከዛስ itti aansee maal jedha? ይህንስ jedhe kanoo jedhe laal. Sanoo muka ammaa dhagaa amma dhagaa gagga'u sana eenyutu nyaata jennaanoo? በገነት ያሉትን አዝርዕት አታክልtii sana achi keessa jiru eenyutu nyaata jennaani? ፍሬያቸውን ማን ይበላዋል ብሎ ብርሄር በጽዋን ያሉ ጻድቃን ቅዱሳን በገነት ያሉ አዋፋት ይመግቧቸዋል ilaala. Kan kana nyaatani ataakiltii atakiltii kana eenyutu fidee nyaachisaani yoo jedhani eenyutu nyaata yoo jedhani እግዚአብሔር ብፁዓን ያሉ ጻድቃን warratu qulqulloota warra ta'an quddusaanota እናንተ ቅዱሳን በገነት ያሉ jannata keessa kan jiran አዋፋት ይመገቧቸዋል። አዋፋት simbirroota jedhaman qulqulloonni jara jannata keessa simbirroo jedhamu lakuno ጻድቃን ቅዱሳን shimbirroota tattaate hin nyaatu. Eenyutu isaanii fida yoo jedhan immoo ገነትን ለመናፈስ በስተምዕራብ በኩል የተሾመ ንፋስ አለ። Eenyutu nyaata kana jaraa fidaaf immoo jennaani nyaata kana eenyu jaraa fidaaf jennaani akka jarri nyaatanii fi qilleensi karaa eessa jira? በስተ ምዕራብ karaa ምዕራብ karaa dhiyaa jechu karaa kibbaa በኩል የተሾመ ንፋስ አለ። Qilleensatu jira. Godhee fidaaf kaa nyaata sana achiiti quddusaanotaaf godhaan dhufa jechuudha. Yoom immoo dhufa jenna በዘጠኝ በዘጠኝ ሰዓት ወደ ምስራቅ አሻቅበው በነፈሰ ጊዜ እንደ ዝናብ ይዘንብላቸዋል። Sa'aatii sagal sagalitti kun argaa jirtu sa'aatii qaba. Sa'aatii sagal sagalitti qilleensi sun uffuu jedheetu maal godhaaf qilleensi sun አሻቅበው ይናፈሳል karaa misraaqitti achitti fidee hin nyaatu jedhe. Tole nyaachuu bichaadha hin dhuguu hin dhugu kunoo hin dhugu hin dhugure hin dhugu malee. Hin dhugure hin dhugu malee. Kunoo asitti argaa jirtanii jiru. Dhugaatii yoo nyaata qofa seetanii. እሺ በዚች ገነት ለኩኖ በዚች በገነት በስተቀኝ karaa mirgaa በኩል ከበረዶ ሰባት እጅ የሚነጻ wanni isaanii qophaa'e sunu በረዶ caala cabbii caala harka torba kan qulqulluu taate ውቅያኖስ የሚያንጸባርቅ በጣም hamma ውቅያኖስtti kan አንጸባረቁ አንጸባረቁ jechuun kan maal ta'uudha አንጸባረቁን afaan oromootti warra manጸባረቃ natti hima በጣምም wangeela warra ortodoksii dubbisne akka afaan oromoo wallaalle በጣምም mi'aan isaa immoo በመዓዛ ቢሆን በአራቱ ማዕዘን ዓለም የሚመስለው የሌለ ባህር ፈጠረ jedha. Mi'aan isaa calaqqisuu mi'aan isaa akka ma'aazaatti mi'oofti jedhe. Ma'aazaa akka malee mi'oofti jedhe ilaala mi'aan achi keessa jira nyaata ay taqamteen ቅዱስ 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 qulqulluu qulqulluu jenne akkasii eda. Eenyummoo kana hammaa godhure eenyu haa dhugure isa kana honnaa isin ቅዱስ ቅዱስ jettan. Isin fe'a kaannaa isin kana dhugdan. Ay ortodoksii. Mee natti himaame isin hin fe'u reennaa ቅዱስ ቅዱስ jechaan isin dhugaa nyaachaa አይከብድም? Afaanitti baata dhugaatti አይላችሁም ወይ? እሺ maal ta'a jenna የዚህም ባህር bishaan baharii kana kan akka ma'aazaadhaan godhee wuqiyaanosii guddaa kanatti karaa arfaniin isaaniif uume kana jedha Waaqayyo. ስሙ ምራቅ አብ ይባላል. Gogora abbaa jedhama kan jarri dhugan gogora abbaa akka ta'e ilaaltu rabbeedha. ምራቅ አብ gogora abbaa gogora Waaqayyoo dhuguuf deemu abbaa Waaqayyo hin jenne. Yaa Rabbii godha tu tu naa dhiise dhama biyya keenyatti naa waan hamaa wayiitti kolfan yookiin waan hin taanetti kolfan tu tu yaa Waaqayyo naa dhiise tu yaa Rabbii ko naa dhiise sitti hin kolfine kanatti hin kolfe malee dhama. Yaa Rabbi naa dhiise tu ምራቅ አብ ይባላል. Gogora Waaqayyoo dhuge lakuno ምራቅ lakuno yoon dogongore la. Maqaan isaa maal jedhama? Maqaan bishaanichaa Miraaq Ab ይባላል. Miraaq Ab gorora afaan Oromootti gorora abbaa jedhama. Wanti jaraaf qophaa'e sun. Ishi sanoo maal godhannaan በዚህም ምራቅ አብ gogora abbaa sanaanii ለህይወት jireenyaaf የተዘጋጁ kan qophaa'anii ጻድቃን qulqulloota warra ammaa sii duute ka warra Ortodoksii. Jireenyaaf gogorri abbaa jireenyaaf jaraaf qophaa'ee jira. Quddisaan ከእርጅናቸው ለመታደስ isa dullooman ittiin dargaggeessa ta'uudhaaf abbaa Gabra Mikaa'eliif Gabra Goorgisiin kanasitti dulloomanii deeman achitti astaghfirullah alazim kanasitti dulloomanii deemanii astaghfirullah ya rabbi an macaafatu jedha anaa miti wallahi kan achitti asitti dulloomanii deemanii achitti gogora sanaan maal ta'u hin taaddasu maal godhanii yixaxxuutaal yixaxxuubbatal gogora abbaa kan jedhamu sana dhuganii ittiin dhiqatu jedha. Wallaan takkaallee naa waa dubbisuun kolfuu kana garuu kolfuman qabachuu dadhabe rabbiidhaan hafiinaa jedha. Kiristaanoo jiraattes akka ittiin naarre abdiin qaba. Maaliif jennaan macaafatu jedha. Warra shaadaa ol gashaa. ምራቃብ ይጠጡታል፣ ይታጠቡበታል። እና gogora waaqayyo dhuguudha kan deemu jira ምን ችግር አለ? አታክልተ እስቲ nyaattee dhugdu wanti itti hima. Hayyee waan inni sobaa walitti immoo achi deebina. Mee takka inni yoo barbaachisaa ta'es waan bira baasuun hin danda'ama. Waan inni kijibaa wali tokko immoo isin agarsiisa mee quraana irraa hadiisa irraa dhe. Ustaaza walamma jarjaranii hin dubbanne fakkaatu bakka sanarraati. Yaa rabbii ko. Ay yaa rabbii naa dhiisi ka maal jennaa miti. Ishi suuratul Muhammad lakkoofsa 22 meerre 22 irratti waan inni ofiinuma isaayyuu fidee ture tokko isin agarsiisa. Yeetaalla 22 22. Yaa ittiin bashannantu jedhee saniin gidduunis yaa jamaa. Maaleesh maaleesh. Shaadaa nama jedhu ol gashaa warra jala jirtan hin qabdanii. Ustaaza wal bira jiran natti fakkaata. Warri qabdan gashaa. Waan inni kijibe keessaatti yeroo hunda isa qofa miti kiristaanuma keessumaa warra amma apolojistii jettu soba malee isaaniif hin taane wayi yookaan contextual የሚባል ነገር አያውቁም፣ hin beekani grammar jedhamu hin beekani ምንም ነገር የማያውቁ waan isin ajaa'ibu jechuudha. Waa takka kan hin beekne inni sanuma fudhatee dhufe. Maal jedhe waan dubbate keessaati akkana nuun jedhe. Allaanii nuun jedhe. Allaanii qaama saalaa qaba qaamni saalaa isaa horii ashitti rarraati moo maal jedhe. Sana kan fudhate maal inni Sahih Bukhari 5900 fi minaamin irra kan jiru sana jechuudha. Inni immoo fidee kana maal dubbatee kunoo quraana boqonnaa 47 fidee akka ragaatti dubbateedha. Mee rahim jechuun kun argaa jirtan arhamakum ka jedhu hundi keessan argaa jirti. Rahima ka jedhu irraa dhufte jechuudha argaa jirtu. Inni mul'ata asirratti ustaaz Awwal yoo mul'achuu baate nan xaragaa. Hin mul'atu baay'ee hin mul'atu. Hin Qoyaa mee nan xaragaa xaraga. xiqqoosi. Nan xaragame. Jookar ka jedhu kana ijoollee ka isin galchaa jettan shaada ka jedhu. Ammoo laata mul'atti? Amma amma homaan jedhu. Yoo mul'achuu baatte isin biraa nu baaftanii isinitti agarsiisa. Maal jedha asitti? Waa'ee kana yommuu hiiku maal jedha? Lakkoofsa 22 irratti afaan Oromoo arhama kan jedhu silaa yoo duubatti deebitanii dachii keessatti badii hojjechuu fi firummaa keessan muruu kajeeltanii jedhe. Arham jechuun firummaa jechuudha. Aayaa 22 irra firummaa arham jechuun firummaadha. Tole hadiisa inni fide keessatti namni firummaa kee kutee jedha Sahih Bukhaarii keessatti. Ani jannata koorraa rahmata koorraan isa kutaa jedhe. Sahih Bukhaarii keessatti. Kan rahima jedhu qaxxitaa dhaqanii Google irratti hiikanii maalitti fudhatanii qaama dubartii saalatti fudhatanii. በነገራችን ላይ rahima kan jedhu bakka qaama saalaa osoo hin taane Qaama saalaa keessatti gadameessa keessaa kan namni keessatti uumamudha. Banagaraachin laay. Gadameessa keessatti uumamu. Keessatti kan jirtu kan ilmi inqulaaliin keessa qophooftee kan namni keessatti qophaa'u jechuudha. Qaama saalaa miti. Qaamni saalaa adda kan keessatti qophaa'u kan biraadha. So maaliif fira jedhame ree arhaama kun maaliif jedhame jennaani kunoo mee ofii koon dubbadhu mee hiika lugaa Arabiffaa irratti maaliif akka jedhan isinitti agarsiisa. Yoo mul'ate taate mul'achuu baate ustaaz nu baasani nu baasani kunoo la argaa jirtu yoo ta'e. Almaanil jaami kan jedhu jechuudha. Taariifa Inni dhagaa inni argina. ma'anaa arhaam fi mucjami dictionary keessatti arhaam jechuun maal akka ta'e yeroo nuuf himan hundi keessanuu mee ilaalame hiikasaa. Hiikasaa ilaaltani. Maal jedhe? Arrahim jedhe. Arrahim wad'u takwiinil janiin. Bakka garaa keessatti jedha. Garaa keessatti bakka itti wanni qophooftudha. Janiin jechuun maal afaan Oromootti ustaaz janiiniin? Mucaan kun maal jedhamti garaa gadameessa janiiniin qophooftu kuni kan qophooftu achi keetti qophaa'a. Ganaa mucaan jalqaba qophaa'u jalqaba achi keetti qophaa'a jechuudha janiina jechuun. Ish maaliif immoo akkas jedhe reeyyuu hadiisa keessatti quraana keetti maaliif dhufee jennaa ee akkuma ulfaatti yookiin ilmooma jechuudha xiqqoo ganaa kan hin reef jalqabu jechuudha. Maaliif jedhame kunooyyuu jennaan arrahimuu jedhe qaraabatu aw asbaabaha firummaadha yookiin sababa sababa rahima tokko gadameessa keessa tokko keessaa bahaniif firummaan kan ittiin argamtu jechuudha rahima jechuuni. Inna a'maala banii aadama tu'radu jedhe hadiisicha fide kunoo. Hojiin ilmaan Aadam jedhe. La kan kan fidaa dikshinariidha malee hadiisa isinitti agarsiisaa hin jiru. Ragaallee gaafa fudhatu ragaallee bakkuma inni fide fudhate. Hojiin ilmaan Aadam guyyaa khamisaa yeroo hunda galgala galgala jumaatti barii jechuudha. Rabbitti dhiyaata falaa yuqbalu amala qaaxi rahim. Ilaala kunoo. Namni firummaa kute rahima jechaara ila rahim. Namni firummaa kute hojiin isaa irraa hin fuudhamu. Ammas arhama jechuun bakka biraatti al-aqraabu alladhina laysu min al-asabati walaa min dhul furuudi ka banaati al-ikhwa wa banaati al-a'maal. Arhama jechuun firummaa keessattuu kam akka ta'e beektu? Warroota furuudarraa ta'an osoo hin taane akka ilmaan obboleessaa akka ilmaan A'maamii kee yookiin wasiila kee jedhama afaan Oromootti. Warra akkasii warra fagoo irraayyuu miti. Kanaaf rahima jechuun gadameessa allaati gadameessa allaati jedhe. Rahima jechuun hiika fidii kan jedhaniif kanaaf sila. Egga rahima jechuun gadameessa ta'e farjii jechuun hoo maalirree sila farjii jechuun gadameessa nuun hin jenne farjii jechuun Rahimni akkamitti akkas ta'e akka keetti hiika tokkoon fudhatte yoo taate. Sinii galee mee kiristaanni seenaniiru yoo wanniidhaaf seenanii shaadaadhaaf seenan moo gaaffiif seenan hin beeku. Gaaffii irraa fuudhaa Abu Maaz illee jedhanii hundi keessanuu jirtanii. Wanni an jedhe immoo jidduudhaan wanni rakkoo isaanii isinii galtee amaree fuunaa gale sirriitti safaraan. Gurbaan duratti barreeffama gurbaan maxxanfatee deemu arguu jirtanii qabatee deebisan. Rakkoon ijoollee kiristaanaa bira jiru ofii dubbisanii takka tokkicha takkaa badanii quraana illee dubbisanii hin beekan hadiisa illee dubbisanii hin beekan. Waan dookumentii barree dookumentii barreessee namni itti erga warra faranjii kana faatu yeroo garaagaraa barreessa itti kennan. Dookumentii san qabatteeti marii si wajjin goonaa kootu jetteen wajjin dhufti. Ofii osoo qopheessite sila akkanatti wallaalan taatu isin galte. Amma duratti arguu jirtanii misa barreeffama namni ergeefii jiru fiideef fi makana qulqulluu kana banee kan namni ergeefii jiru kan na wajjin mari'ata. Sababni inni waa'ee Yesuus irraa dubbachuu dhabeef saba sani. Sammuu keessan qabu kaa. Sammuu keessan qabu isin galtee barreeffamicha achi keessa jiru sana immoo isa kanayyuu akkasitti wanna jedha. Subhaanallah waan ajaa'ibaati. Hayyee Kuma ustaaza ajaa'iba. Boqaa dubbachuu barbaadan carraa kenninaaf mee dingata Usaa Abu Muaz waan dubbachuu barbaaddan. Abu Muaz. Hin jiran ayyee. Ayyee jara kanarraa fuudhatan. Kennaa dura seenamee kennaa kana dubbaa dubbatu. Kennaa kanarraa fuudhee bar duraayyuu ukkaamsee irraa fudhate. Akkasii hoo. Gurbaan obsi jenneeni bare gaafachuu jira kennaan duruman sirnaan gaafata inni. Isa Osoo inni ayyaanaa kana gaafataa jiru dubbisaa fuudhee jaaru meeshaadhaa jira ta'e dubbisaa. Ayyee dubbisaame ani waan Ayyaanaa. jedhe sinuma bira jedhe. Sinitti dhufna warri kaan dhiifama dirribaan fa'a. Ayyaanla jirtaa? Hin bu'e hayyee. Dirriba jirtaa? Dirriba. በነገራችን ላይ macaafa isaan dhabee of biraati ragaa malee hin dubbadhu jedheen malee Waaqayyo akka qaama saalaa qabu Waaqayyo abbaa qaama saalaa akka qabu sin agarsiisa inshaallaati. Garuu macaafa isaa of biraan qabu jedheen cal jedhe. Ayyee waan amma na agarsiisne dubbachuun faayidaa hin qabu. Dirriba jirtaa? Kan warra Ortodoksii irratti jechuudha. Maal Dirriba qaama saalaan qabuudhaa maal Jira. Yesuus waa qaama isaan biratti? kan Yesuus jettu ustaaz. Abeet. Inni Nagaamu. abbaanuu akka qabu sin agarsiisa malee yoo rabbi jedhe. Akkam nagaa keetti dirriba. Yaa. Fayyaa keedhaa? Maal jettee obboleessa? Hin Nagaa nagaamu? kooti been hin jiru. Gooftaaf galannaa ta'u. Maali si ajajamnu gaaffii qabdu moo si gaafanna? Hin dhaga'amu? Hin nagaama hin nagaama. Noorika. Ayyee gaaffii qabdu moo nu gaafatta? Si gaafanna. Na gaafachuu dandeessa rakkoon qabu. Ayyee Ortodoksii moo Peenteedha? Peenteedha. Ayyee ayyee. Waaqummaa Yesuus Kiristoosii waaqattee fudhatta moo ati warra ergamaa Waaqayyoo ta'e durraati? Waaqa jedhee fudha. Sirriitti waaqa inni isa waaqaaf lafa kana uume. Sillee anallee isa uume. Okay. Mee Yesuus Kiristoos akka na uume na agarsiisi ragaa. Okay. Uumama boqonnaa 1 lakkoofsa 26 irraa dhaqii dubbifamu. Baasii natti agarsiisi yookiin dubbisiti. Na bira hin jiru amma wangeelli na bira hin jiru abbaa koo. Wange moobaayilii yoo inni keessaa bahe immoo hin cufata kaa. Ishi yaaduma isaa natti himi mee Yesuus si uume jedhaame. Waaqayyo koottaa nama hin uumna akka bifa keenyaatti akka fakkaattii keenyaatti jedha. Ayyee. Achi Waaqa abbaa kan ilma kan hafuura qulqulluu ta'uusaa raagaan jira jechuudha. Koottaa nama Kanaaf hin uumna gaafa jedhu sadan waaqa tokkummaa ibsa. Hayyee mee ragaa natti agarsiisa akka inni Annaa abbaa akka Wangeela inni Yohaannis ilmaa fi hafuuraa jedhu. boqonnaa Qoy qoy 14 suuta jedhu. keessatti immoo Dirriba suuta jedhu. ani gara abbaa koo nan dhaqa iddoo isiniifan qopheessa anatti amanaa abbaa koottis amanaa jedha anattis amanaa abbaa koottis amanaa jedha. Hayyee amma amma achi naqna qoy itti achi Wangeela naqna. Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 1 hanga 4tti gaafa dubbistu Dirriba sagalichi jalqaba waan hundumaa dura ture. Sagalichi dirriba Waaqayyo bira ture. Sagalichi matumti isaa Waaqayyo ture jedha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 5 Silkii lakkoofsa lama kaasaa irraa. 58 irratti ani abbaa keessan Abiraam durayyuu tureera jedha. Dirriba Akka isin kaleessa maaramirraa dhalate jettan miti jechuudha. Abeet. Silkii saayilentii gootee haasaa harta moo? Nan dhaga'a neetwoorkii kootu kukkuta malee. Isa immoo dhageesse waan si gaafadhu naa deebisa. Akkan siin jedhe seera uumaa boqonnaa 1 lakkoofsa 26 irratti Abbaa ilma hafuura qulqulluudha Lakki jette. dhagaan jira bennaati hin dhaga'amu konneeshinii ta'a. Abbaa dida innaa jiru. Kennaan kun jirtaa laata? Kennaa alla? Akkam jirtan? Dirriba ni gorkee toshee dhukootti yeroo jalaa fitta. Ayyee. Mee waa xiqqoo jedhiti inshaallah anis Tole. eegaa shan sadarkaa milkee deebi'a. Kenna gaaffii qabdu si gaafannu. Gaaffii gaafadheeraani. Gidduudhumaan adda nu kutanii yoo qabaattan na gaafadha. Ayyee asumaan ortodoksiin seenee akka gaaffii naa deebisuuf maal jedha beektu macaafa kanarraa waa jara gaafadhaani. Quddusaanoch almootuum jedha. Quddusaanoch yoo du'an illee du'an hin jedhamani qulqulloonni jedha. ወደ ጌታቸው ሄዱ እንጂ gara waaqa isaaniitti deeman malee. በመንግስተ ሰማያት የወደዱትን ይሰጣቸዋል jedhe. Mee dhiira fuuna hojjettan dhiira isinii kenna akka isin fuutaniif warri ortodoksii tokko gaaffii koo. Lammaffaa ilma nuu kennu hojjettan ilma isinii kenna. Lama ulfaa'uu barbaadna hojjettan isin ulfeessaa Waaqayyo. Sadi dhiiran ture durba na godheettan durba isin godhaa warri dhiiraa warri dubaraa immoo dhiira isin gochuu isin godhaa dubarri. Gaaffiin isin gaafataa jira. Gaaffiin isin gaafataa jira. Waan isin barbaadan isii kenna waan ta'eef yoo isin dhiirri dubara na godhe yoo jedhe dubara isin taasisuu danda'a. Dubarri immoo dhiira na godhe dubara isin taasisuu danda'a. Tole yoo isin immoo ulfaa barbaade isin ulfeessuu danda'a. Gaaffii kooti. Waan barbaadan isinii kenna jannata keessatti waan isin gaafattan jedheera waan ta'eef jechuudha. Tole mee kana naa deebista ortodoksii yoo jiraattan ol koottaa. Waan biraa immoo dabalee isin gaafadha. Ayyee kenna. Abenezer ortodoksiidha qoy ortodoksiin jiraate ortodoksii anaasaa. Lakki. እሺ በቃ kennaa jiru anaa xumuru. Yaa Kenna. yaa ሲጀመር qulqulloota ta'anii fedhiin akkasiis hin jiru. Waan Waan barbaadan sii kennaa jedha bar. haa jedhu malee Kan fedhiin du'e ati qulqulloota miti maa? Kan du'e fedhiin ati qulqulloota miti? fedhiin ati amma himtu kun achirratti hin jiru. Kennaati Duraan booda. ortodoksiidha qoy. Ortodoksiidha. Kenna ortodoksiidha. Ortodoksii. Waaw baay'ee namatti tola kaa akkas taanaan. Ortodoksii akka taateeti qulqulloonni kan asirraa du'an qulqulloota miti? Kan asirraa du'an qulqulloota miti? Eessarraa kan du'an? Jechuun warra amma qulqullootatu jannata gala yookiin gannata gala kan jechaa jiru kuni jarri qulqulloota moo qulqulloota miti? Qulqulloonni martinuu jannata akka galan macaafan nutti hima. Hayyee jarri qulqulloota miti asitti achittis qulqullootuma. Eeyyan. Ukkoo qulqulloonni kun waan hawwan yoo hawwanii jedhan kanan kenna ammoo hin kennu Waaqayyo. Hawwiin akkasii hin jiru achi. Ragaa naa kenna. Hawwiin akkasii hin jiru. Isa Ragaa lafarraa naa kenna. jiraattu hin jenne kaa isa Ragaa lafarraa naa kenna. jiraattu. Ragaa naa kenna. Hawwii lafarraa hawwii foon keessanii achitti isiniif ta'an jedha. Ukkoo ragaa naa kenna hawwii maalii sii kennuuf achitti? Isa akka quraana irraa hawwii namaa kaa'u san hin jiru. Hawwii isa kam isinii kennuuf achitti kan hawwitan yoo isin hawwitan isinii kenna jedhu maal hawwitu mee achitti? Hafuuran jiraattaa akka hafuuronni jiraatanitti. Maal hawwitamee hafuurri bar waan hawwu hafuurri waan hawwu. Wannan hawwuu achi ga'eetan sitti hima irraa gadee malee asii Lakki amma amma siimuu hin lakki danda'u. dubara yoo hawwite fakkeenyaaf amma sii kenna Waaqayyo achitti. Hawwuu hin danda'u. Ragaa naa kenna. Fooniin hin jiru gaa. Ragaa naa kenna. Fooniin jira foon hin jiraattu malee hawwii akkasii hawwuu hin Maaliin danda'u. maaliin hawwita reegga fooniin hin jiraanne maaliin hawwita? Hawwiin akkasii achi hin jiraatu gubamu. Maaliin hawwita maal hawwita ishi maal hawwita maaliin hawwita hafuuraan hojjette hafuuronni hin hawwu ergamoonni hin hawwu maal hawwu ragaa naa kenna. Isa Lakki kan anis immoo wanta ati hawwitu maaliin natti himi? isa kan hawwu sii malee nu bira hin jiru ati nutti himi. Macaafa jedhe kunuun si garsiisuuf anaa miti qoysii baasoo anaani. Kitaabni ati ittiin deemtu si jammar ortodoksii biratti fudhatama qabaate qabaachuu baate hin beeknu nuyi. Eessaa akka ati fidde? Har'a pheenxeettinis hin jijjiiraan ortodoksii mulu yoo No, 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 islaamaa no, no. yookiin muslima taatu yookiin pheenxee taatu macaafa keessan kaaddanii kun beekamaadha. Lakki nuyi matsaafa ati deemtuun kanallee gara mana amantaatti mirkaneessinu malee hin fudhannu. Eenyu akka Yoo maxxanse yoo kaaddes yookiin pheenxee taata chaappaa dhiistee isaa natti jechuudha. agarsiisi. Chaappaa Chaappaa isaa maali? natti chaappaa kitaaba kanaa eenyu akka maxxanse eenyu akka barreesse natti agarsiisi. Hin qalladdaa'e. Chaappaa malee hin ta'u moo? Ee, isa natti Dhugaa agarsiistu dhibee. malee ani kitaaba ati Dhugaa. fiddee amma ittiin nama dogoggorsitu kana Ayya tokkoffaa macaafni qulqulluu kun chaappaa qabaame. Macaafni si kun kan ortodoksii si moo ortodoksii miti? gaafachiisa. Yaa Ortodoksii moo ortodoksii miti macaafni kun? Qola gubbaa laallee Ortodoksii kaan jechuu hin dandeenyu. Keessa iddoo barbaadde si baasa kunoo ila kunoo. Iddoo barbaadde matsaafaatti wanneetu kan daawwitii jettamoo kunoo nagasta ka'alee jettamoo asteeriin isoo baaste sii barbaada kunoo. Kan Ortodoksii moo Ortodoksii miti. Matsaafa dabalataa qaanonaa qabdan kunoo asteer. Matsaafa Ortodoksii moo Ortodoksii miti. Matsaafa asteer jedha. Asii achi ilaalee Ortodoksiidha Ortodoksii miti jechuu hin danda'u. Kunoo keessa isaa baasiste agarsiisaara matsaafa asteer. Ortodoksii moo Ortodoksii miti. Gaaffii akkamii gaafattaati gar? Kunoo asirratti inni Ortodoksii siin kan Ortodoksii ila kunoo ila kunoo ቃኖና kan ta'eef የብሉይ ኪዳን መጽሐፍቶችና የብሉይ ኪዳን ሁለተኛ የቃኖና መጽሐፍቶች ጋር jedha. Okay, maaltu badire amma? Kan Ortodoksii moo Ortodoksii miti dura? Jechuun wanna bade natti himi malee kana Umaa sirrii wanta jechuu bade hin sitti himu kan Ortodoksiiti miti garuu 81 Ortodoksii ta'uun beekan. Hin fudhattaami macaafa kana? Matsaafa kam? Kana isa Ortodoksii 81. Eessaa argatteeti? Oyi. Nan barreeffadhe siin jedhu. Maaltu beeka? Hin fudhattamu hin fudhattu amma qoosaa dhiisi. Ani kitaaba kona fudha. Ayyee galata. Erga fudhatteeti ati macaafni kuni chaappaa qabu malee naan jette mee kun chaappaa qaba na agarsiisi macaafni isin amma ittiin bulaartan chaappaa maalii qaba mee agarsiisi. Bara isaanatti agarsiisi, bara kam akka maxxanfame, eenyudhaan akka maxxanfame Maaltu? natti agarsiisuu dandeessu? Maaltu? Kitaabichi. Bara fedhe yoo maxxanfame naan maal na dhibe? Chaappaa qabaa jedhee si gaafadhe man. Erga sin dhibne irraa dubbachuun sin barbaachisa. Isii kan bira si bira jiru chaappaa qaba baasime. Chaappaa Sintu mana ragaa fidate bara. Chaappaa mana Ortodoksii fidi ragaa qaba macaafni si bira jiru hin jiru. Maaliif No. kun ittiin miliquudhaaf malee dirqama No, no, macaafni no, no. qulqulluu Fuula keeyyuu. jalqabaa irratti eenyuun akka maxxanne ni hima. Obboleesso. Ati fuuluma sanuu irraan qabdu cirteerta waan ta'eef Dhaggeeffadhu kaastema namoota chaappaa akka qabu natti agarsiisi kunoo natti himi mee. Chaappaa No. akka qabu natti himi. Fuula Ati chaappaa jalqabaa qaba kan si biraa baasi. No, no, no. Fuula jalqabaa irratti bara kam akka attamame, eenyuun akka attamame inni dubbata. Hayyee chaappaa qaba moo hin qabu macaafni si bira jiru kan kodhiisi. Kan na bira maal irraa gootaati filattee bira gaa? Bakka kanaafuu waan chaappaa hin qabne irraa naasa'initi chaappaan dirqama miti jechuu barbaadeen. Kanaafuuti gargaaffii No, no, no. Ani miti. Matsaaf Qudusii irra sin jechaa hin jiru. Isa kana siin amma anati Kuni kitaaba. Macaafa qulqulluu isa guddaa irratti chaappaan hin godhamne kana irratti chaappaan godhama. No, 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 no. Qoy amma qoy kenna. Amma waan macaafni jedhu haasofnu amma mee. Waan Ati jedhu waan maal jedhu? Matsaafni waan jedhu bira hin jirtu barati. Qoy kaa qoy ati maa obsi. Maa isintu macaafa koo ta'e itti amana malee ana miti bar. Ana farhaan miti kan itti amanu kanatti ይሄኛው የሚያምነው እኔ ፈርሃን አይደለም እኮ macaafa kanatti amanu. An Ortodoksii ta'uu ragaa agarsiisa jennaan diddee bar. Kunoo kan Ortodoksii ta'uu saamu kunoo kunoo መጽሐፈ ኤክስሚያሮስ ዘቅዱስ እስጢፋኖስ ዘስድስቱ ዕለታት ንባብና ትርጓሜ jedha. አዘጋጁ አባ ሰና ምስክር መጽሐፍ ደረባው ማተሚያ ቤት ታተመ። ስልክ ቁጥር ይኩን አስረካም ባህር ዳር jedha. በመጀመሪያ 1986 ዓመተ ምህረት afaan ጊዜ dubbisuu dandeesse. ለሁለተኛ ጊዜ ባታተመ kun ዓመተ ምህረት isa በሶስተኛ ጊዜ በአራተኛ በአምስተኛ ጊዜ jedha. ማተሚያን sa kan inni attamame. Tole Matsaaf Quduseen Bahar Daaritti miti kan attamamu. Kunoo ቆይ ለአዘጋጁና አሳታሚው ፍቃድ መልሶ ማሳተም በህግ እየተከለከለ ነው jedha. እንደውም waan kana deebisanii attamsiisuu fi attamuun eeyyama malee dhorkaadha. Suni koppii. አይቻልም። Suni nama dhuunfaatiif copyrightiidha. Isaan irraan beektoo ta'e asumaan asitti hima. Hin fudhadhu jedhi kaa macaafa kana mee alwas አልቀበልም jedhi. Kitaabichi kun Ortodoksiidhaan fudhatama qabaachuu fi qabaachuu dhiisuu isaati ragaa maal qabda natti himi? Kunoo ala እንደውም kunoo maal jedha fakkii እግዚአብሔር ለእግዚአብሔር ምድር በምልአ Waan አላማንያ feete haa ወክሎ jedhu. አለ የነበሩ Waan feete haa jedhu. Waan feete haa jedhu. Waan feete jechuu danda'a. Ragaa qabda. Macaafa Ortodoksiin kana hin fudhadhu kitaaba jedhine kana namni fudhachuu kun fi bar fudhachuu dhiisuu ilaal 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 ragaa qabda. ilaali Qannoonaa macaafni kun keessa jiraachuu ragaa qabda. kan Natti. attamame ilaali kan attamame bar ባህር ዳሪtti miti akka jedhu የባህር ዳር ፈለገ ገነት ቅዱስ ጊዮርጊስ ገዳም ለ43 ዓመት ሲያስተዳድሩ ለቆዩ ታላቅ መንፈሳዊ አባት ለመልከ ገነት ኃይል ማርያም jedha. Ati Jaratu Bahar Daar keessa waggaa 42 galagalaa turani malee isaan kanatu jara barreesse malee achitti maxxane hin jedhu macaafni. Waggaa 42 nama galagalee macaafa barreessinaan lakki jette waan si ajaa'ibu. Hoggaa dhibba maaf hin galagalle nuyi nama dhuunfatti odoo hin taane macaafa qulqulluutti amanna. Kanaafuu macaafa kana hin fudhadhuu jedhime. Hin fudhadhu odoo hin taane Hin Ortodoksiin kan fudhadhu jedhi fudhattu hoo rakkoon qabu ta'e ishee. Kanas hin fudhu jedhi kunoo kan biraas nan fidan fudhu jedhi kanas kunoo. Ila. Ortodoksii biratti kitaaboleen Har'a pheenxee fudhataman mataatee jiru. deemta macaafa kanan fudhadhuu naan jedhime. Bakka macaafa kanan fudhadhu amma macaafa quddusii malee jedhe. Maaliin macaafni kun natti himi. Inni lammaffaa kun immoo Dirsaana Madaanaalem jedha. Kennaa Baggeessina naaf Amaarinya. Eh? Saa dheeressaa jira. Amma jechuun waan kana namticha kana nama kana ni beeka. Matsaafa kana harkee dubbisee ni Dubbisee fudhatamu beeka. fudhata. Eh. Hin fudhadhu hin barba hin beeku takka. Eh, Bakka macaafa kana malee fudhadhu nan fudhadha. Hin fudhadhu jecha haruma pheenxee sisa kaffaltii warri pheenxee qophaa'a. Nan fudhadha Ati jettee immoo asirraa mari'annee inshaallah yookiin shaadaa qabattaa yookiin asuma keessa turtaa jechuudha. Waldaa keenya masjiida irraa dhufe maaltu nu galche nuti? Isin ortodoksii deemaan kun isin bira jira. Ni okay. fudhatta hin fudhattu hin beeku jedhee dhiisuma. Within one second waan Ati irra Akkas. ati hadiisa hunda ni fudhatta natti himi Abbu Mu'aaz. Hadiisa kan keenya sayyaaf sayyaa waan jedhu qaba keessa sayyaan Gaafa qabu. kitaaba keenya ol qabi hadiisa jechuun hadiisa jechuun waan hadiisa jechuun hadiisa jechuun waan jecha tokko kan waan jechuun kitaaba tokko ol qabdee kitaaba barreeffame kitaaba sahih muslim kana hadiisa bukhari hadiisa riyaada kana ni fudhattaa naan jette yeroo san akkasin na fidi na gaafadhu No amma no kun no gaaffiin kee gabaabaadha. okay Hadiisa waan hunda ni kana fudhatta. waan siin Ee jedhe or yes. kiyya dura deebisi achi booda na Kana gaafadha naa kita deebiseeti. Ni no kun fudhatta. buusaa ustaaza nurraa gurbaa kana Ni akka nama fudhatta. gochuu fayyaan Hadiisa qabu hunda ni fudhatta. Hadiisa sahiha barreeffameef jiru fidee sirriidha jedhamee hadiisa fidan. No hundan siin jedhe. Hadiisa Fidi barreeffame fi'ee hunda ka ni fudhatta. barreeffamee jiru hunda nan fudhadha hadiisa. Hadiisa sirrii dhugaa hundayyuu. Kuni Okay. kuni daciifa Ustaaz Farhaan kuni daciifa jedhaan hime. Ee kun isa isan gaafachuuf hin deema qo'aa gaafa inni deebinaa kenna kan gaafachuuf qo'aa cal jedha. Ittiin himiin afaan Oromootiin. Hadiisa sirriidha jedhame hunda sahiha isa fide sirrii isaan agarsiisi. San No booddee nan fudhadha moo fudhadhu sirriidha sitti hima. odoo hin taane hunda Ee. sirriis kan hin taane hunda ni fudhatta. Okay, keenya da'iifaa fi da'iifa miti yookiin dadhabaaf dadhabaa miti jedhamee beektonni adda baasanii jiru. Kan kee hoo? Bakka nullee kuni Ragaa naa kenni. ortodoksii qanoonaa Hayyee macaafni keessatti kun kan hundumtuu fudhatamuu dadhabaadha fi ka kan jedhu. hin fudhatamne inni adda qoonna. Ishi kanaafuu macaafni kun hin fudhatamu dadhabaadha jedhitii ragaa naa kenni tole. Kun hin fudhatama hin fudhatamu siin jechuu hin danda'u. Ani kitaaba Naan of jechaa harkaan jirta qabu. macaafni hin fudhatamuu naan jechaa jirta macaafni kun hundumtuu hin Akka fudhatamu. akkamittiin sitti hima maal mirkaneessee sitti himu amma? Eshi kun chaappaa qabamuun qabatte kan chaappaa qabus kun mee ilaalime. Amma fudhatta. Haa qabaatu kitaabni kun maal akka ta'e maal ittiin beekan? Bakka macaafa pheenxee taate tatarraan booda No warri no no pheenxee no. ofitti Pheenxee odoo fudhattaa hin xiqqoo ta'in ishitti ani lallabaati. kitaaba kiyya sijjamar kitaabni kiyya si biraa maal godha? Nan dubbisa qama dubbisuun horkaadha moo? Ara. Eh? Eh? Kitaabni kiyya si biras hin jiraatu jiraachuus hin danda'u sirriis Qoy ta'uu hin danda'u kan si kana bira kana jiraatu. farhaantu mana maxxansaa irratti maxxanfateere. Taammira Yesuusin Maxxansuu dandeessa maal faayinaanshaali yoo qabatte maaltu si dhoowwa? hin qalladda. Yaa. Eshi chaappaa kana hoo isheenyunnaa kennere chaappaa kana sammoo qoy chaappaa kana mee. Chaappaa beeta kiristaanii seenee nate moo? Eh? Hmm? Nate. Chaappaa beeta Ati kiristaanii natu seenee nate? isa boru mirkaneessina amma kitaaba qulqulluu irraa dubbachuu hin dandeessu ati? Maali kun macaafan fudhadhuu macaafa kanaa No, tikikkilii miti kitaabni jedhe. koo kuni siin jedhame qannoonadhaan kan Tikikkilii miti fudhatamu naan jira. jedhime macaafni kun sirrii miti jetteen naan bakka dhiiseen deema. Yookiin Ani qola pheenxeedha naan jedhi pheenxee faana naasa'an bakka no ati qola haasofsiisaa. laalee sirriidha sirrii miti jechuu hin danda'u. Ortodoksii keessatti kitaaboleen liistii qabu kan fudhatamanii fi kan hin fudhatamne. Isii kan fudhataman kan faati kan fudhatamuu didu kan ragaa waliin. Liistii siifan fida isa qaxaroo naa qabiitii irratti dubbanna. Yaa. Ayyee ortodoksii biraa jira fakkaata yoos ortodoksii Ustaaza biraa jira kitaaba bakka ati ati amma pheenxee ta'uu si wayya. kitaaba amma ati harkaa qabdu kana kennaa argitee beektaa kitaaba kana. Ee argite beektaa moo argite beektaa dhuguma. Jira isin bira ni jira maqaan akkana jedhamu kitaabni jira jedhiin. Mee argitee beektaa macaafa kana mee. Kanuma gaafadhu. Nuyi kitaaba qola laallee nu bira jiran jiru hin jennu keessa waan Maqaadhuma jiru macaafa maqaa dubbisneeti. macaafa maqaa maqaa. Ati barreessuu dandeessa akkoo isa? Ani kan isin jedhe maqaan macaafa Simiyaaroos jedhamu isin bira jira moo hin jiru ortodoksii bira? Ati barreessuu dandeessa bara. Eh? An Kitaabni maqaan akkana jedha kitaabaa jira maqaan moo hin isaa jiru akkana isin jedheem? jedha jira moo hin jiru. Kitaabni kun immoo Eh. fudhatama qabaachuusaa liistirra laalee sitti mas hin jedhe. Nama siin hin jenne jira moo maxxanfamee kitaabni kun gabayaa irratti ortodoksii bira waldaa jira moo hin jiru. Ortodoksii bira jiraate jiraachuu baate hin beeku in Jira moo millions hin kitaabni jiraachuu danda'a. jira moo hin jiru. Hin beeku jedhi kaan beekne moo maal goona situ wallaale malee nuun maal goona lakkunoo. Lakki Kunis kitaaba namni dhuunfaa gurguratu hunda walitti funaantee an ortodoksiiti jechuun dandeessu. Kuni wallaalummaa keeti malee kiyyaa Nama miti. dhuunfaa nama dhuunfaa chaappaa fidee irratti rukutate kana akkas taanaan beeta kiristaanii keessan nama dhuunfaadhaaf Eentu chaappaa kennite jechuudha. kan amma ati jettu koo moloksee tokko barreessinaan jecha harta barate. Waggaa Maarree digdamii kanas wayii. monoksee kanas ilaale kanas ka barreesse monokseenuma ilaa ገደለ እብኖ ገብርኤል መንፈስ ቅዱስ ወተአምራቱ በግዕዝና በአማርኛ kan barreesse kanuma orto nama dhuunfaa kanaaf wanni kennamu akkamiree natti himi natti himi eenyu kenneef? Kitaabni namni dhuunfaa barreessu jira, kan waldaan barreessu jira. Kanan beektoo ta'e ati deebiitti baradhu malee kanaan na goyoomsuu hin dandeessu. Bakka ati pheenxee ta'uu qabda ammaan boodatti bakka nagaatti warra pheenxeedhaa hin haasa'a Jarri bakka. kitaaba ofiidhaan beektu moo akkamii wannan jedhu ani. Jarri kun Hin akkanumatti beekan irra deema moo caalaan kitaaba isaanii. ofiidhaan beekan? Hin beekan irra caalaan isaanii. Garuu hin sodaatu isinii galee waldaanuma keessatti yoo ta'e seera seerarra beetakiristaanii keessatti seerarra oolaa gaafa immoo achas nu musliimota bira dhufu immoo ayi ስራ ላይ የለም jedha. ስራ ላይ የለም. Akkas taanaan gad Kana baasanii Kana kana jechuun gad baasanii atimee gad baasanii ortodoksiin gubuudha. Itoophiyaa Amma keessa osoo jirti osoo qofaa faran yoo kan gubee isaan malee eeyyamsa barreessan kennaa. qofaa mee al tokko laa dhageeffanna. Maal si dhageeffanna isa? Maal si Okay, dhageeffanna erga macaafa erga kee akkas jettee amma kitaaba ati harkaa qabdu kana ortodoksiin hundi of biraa qaba akka addunyaatti itti natti himi. Akka addunyaatti maal na kan Itoophiyaa Amaarinyaan si dubbisaara. Kan Itoophiyaa irraa maal fuuta? Innaa kana eenyuu ture? Erga Itoophiyaa irraa maal fuune maal gochaa maxxansanii ree? Maaliif mana churchii kee kaawwatu ree? Namni waan beekumsa qaburraa barreessuu danda'a. Sammoo mana amantaa keenya biratti fudhatama qabaachuu danda'a, fudhatama dhiisuu danda'a. Ikko bakka nu biratti fudhataman qabu naan jedhi kan bakka fudhataman qabu naan jedhi akkasuma asumaan pheenxonni haa baranii pheenxonni ammaan booddeedhaa bakkaati isin faana adeemaniti kun fudhatama nu biratti hin qabu. Waan as keessa jiru hundumtuu waagaa hin qabu. Faayidaa hin qabu jedhe. Qola laalee sitti himuu hin danda'u ani gowwaa miti bara. Bakka jim jedhi kaasammoon beektoote. Ishi No. keessa si dubbisu keessa si dubbisu. Ati qolaan beekana Bakka godhuu keessa barbaadda si moo dubbisa qola natti keessa si agarsiistee dubbisa. beekana gootaati Ayya bara. keessa siif haa dubbisu keessa. Waayiti. Taammira Yesuusiin siif haa dubbisu. Akkana jedha fuula tokko. Akiidin fudhatte dheetaniin abdii qaba. Yoon fudhattu ta'e immoo hin beeku. ይኸው አንድ አምላክ በሚሆነው sirriitti mul'ata አስተዘወል chaarjii irra jira na jalaa siqaan jiru. Ee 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 ee. Okay አንድ አምላክ በሚሆን በአብ በወልድ መንፈስ ቅዱስ ስም በእውነት እምነን አምነን ጌታችንና አምላካችን መድኃኒታችን ኢየሱስ ክርስቶስን ያደረገውን ተአምር ልዑል እግዚአብሔርን ረዳት በማድረግ ለመጻፍ እንጀምራለን jedhe. Meenutu musliimotatu Yesuus Kiristoos Waaqayyo jedhee barreessa? እሺ ገድን ስቃ ይቅርታው ቸርነቱ ለዘላለም በእውነት ለሁላችንም ይደረግልን። Tolli isaa fi dhiifamni isaatii bara baraan nuuf haa godhamuu jedha. Itti aansee እግዚአብሔር አምላክ ከአራቱ ባህሪያት በአርአያውና በአምሳሉ አዳምን ፈጠረው jedha. Fakkeenya Waaqayyo አምላክ በአራት ከአራቱ jedha afur amaloota afran isaa keessaati bahaarii afur keessaa afurtu jira bahaarii inni qabu keessaati sanammoo matsaafa Kismiyaaros irraan si garsiisa waan inni qabu. Akkuma addaan bishaanirraas abiddarraas minaaminirraas fudhatamee akka inni wanti jedhu si garsiisa jechuudha. Kanaafuu Waaqayyos akkuma kana baharaatii afur qabaa jedha. Sana keessaa በአርአያውና በአምሳሉ አዳምን ፈጠረው jedha. Akka isaatti አዳምን uume sana keessaati tokko jedha. የህይወት እስትንፋስም እፍ አለበትና ሰው ህይወት ነፍስ ያለበት ሆነ jedha. Itti afuufee san booddee immoo maal ta'e nama lubbuu qabdu taate jedha. ከዛም እግዚአብሔር ከኤደን በስተምስራቅ የተተከለ ቦታ አዘጋጀና የፈጠረውን አዳምን በዚያ አስቀመጠው jedha. Kanaafuu jannata uumeetu Waaqayyo karaa kibbaatti san booddee Addaamin achi keessa kaa'e jedha. Kana Farhaantu jechaa jira mee natti himi. Asitti takka takkaan dubbistee yoo deemte isa sirrii ta'e sirriin siin jedha. Kuni sirriidha. Maal Maaltu bade bakka kanatti gaaffiin kee maal? Kanaafuu erga macaafni kun macaafa kee ta'uu amantee? No, kiyya ta'uu dhiisuu fi waan keessaati maqte asirraa dubbisaa akkasitti takka takkaan Anumaatti yoo baku deemte waanuma sirriidha siin macaafarra jedha. jiru sii kenna bakka waanuma macaafarra jiru baaseen iddoo kana Dubbi kun takka sirriidha takkaan si gaafadha. dubbisiitii takka takkaan dubbisiitii haga dhumaatti dubbisiitii sirrii ta'uu isaa sii mirkaneessa Takka asirraa. takkaan maalan dubbisare? Maal haa Maal ta'u gootare? dubbisa takkaan? Maal gootare? Dheera ta'u. Yaa Ishi ishi asuma macaafa kanarraa gaaffii si gaafadha kanumarraati. na Kanumarraa. gaafadhu. Ayyaa akkana jedha. Macaafni kun amma kan kee ta'uu amanteetta miti dursa? Lakkii amanuun waan biraati. Kan kee ta'uu bartee dura tu sin gaafatiin. Baruu isa qoradheen bira ga'a. Amma dubbiseen kaaneen. Afaan kee dubbisteedhaaf ani sin amanu hoo gowwaa ta'e malee namni ati natti himteedha sin amanu. An sitti hin himne kunoo dubbisi ishee ofii keeti kunoo ila. Eentu natti himaa jira ree nama biraatiin miti bara si An biraa hin macaafan sii dhaga'aa. dubbisaara malee sitti himaa hin jiru kunoo ati dubbisi. Aha. Dubbisi gaa. Gaaffiin kee maal gaafuma kee na gaafadhu. Kee yoo ta'e sin gaafadha keeti miti. Kiyya ta'uu maal ragaan kee. Kunoo sii dubbisaan jira ila kunoo amma sii dubbisee yoo barbaadde walakkaa dhabanee sii dubbisuu ila kunoo asirraati. Kunoo sii dubbisuu Fuula asirraa. fuula tokkorraa qabiitii abbaa maxxansee wajjin tokko lama sadi jedhiitii haga dhumaatti naa dubbisiitii sirraan fudhadha. Ustaada. Bakka adeemsis macaafuma keessa Kuni sodaattu fayyaa maal qabu godha. Ustaaz Farhaan. Yaa. Ee Akkamitti wallaahi. macaafa naa dubbisirraa fudhadhaa jechuudha. Ani kan jedhu waan takka gaafadhamee ani. Mee Ustaaz Farhaan macaafa Ortodoksii san naa banaame. Macaafa Heenookiin naa banaame. Ayyee kona obsa. Macaafa Heenook, macaafa Heenook mee kanatti kaamanu kan laalla duuba. Itoophiyaa keessa qofa jiraa naan jedha. Ayyaa rabbi. Naan tokko harka lamaaniin baafadha. Okay. Fi kabdal. Daqiiqa na baji maaliif? Ajiib. Okay, achumaan si gaafa hagasiif si gaafadha gosa faraannaa banuu fi kenna. Banadhu wannaarra. Kenna. Kitaabuma qofa banuudha ustaaz. Yoo ustaazaaf Eh? hin mijanne. Kitaabichuma banuudha moo akkam? Kitaabichuma banuu barbaadee kitaabichuma wannaadha. Kitaaba Henook. Dubbadha. Okay. Ayi. Matsaafa Henookitti ni amantamu hin amantu kenna. Kitaaba qulqulluu rakkoon. Qulqulluudha jettee amantamu hin amantu siin jedhan. Naan Ortodoksii amana jettee amantu akka kana. akka Isa sinii gaariitti. banuu dhiifama. Ayyee banaa'ee. Ayyee. Eessa sinii bana? Eeywa. Matsaaf Henook, Matsaaf Henook. Ee bane bane boqonnaa meeqa? Ayyee. Matsaaf Henook hin fudhatamu fudhattu. Tokkoffama tokkoffama isaa fuulduruma isaadhaa barbaada. Ayyee. Macaafa kana fudhattamu fudhattu ati kennaa. 100% Matsaafa Henook nan fudha. Ayyee tole. Matsaafa Henook Itoophiyaa malee namni fudhatu hin jiru akkamiin fudhatte ati? Ana Itoophiyaawii dhagaan. Maal Itoophiyaawii kophatti Yesuus dhufee waa isinii kenne moo Itoophiyaawiidha jedha isa. Duratti macaafa hogguu diddu kun addunyaa keessa hin jiru hin jenne ati. Itoophiyaa qofatti argama yaa. Tayyib macaafa Itoophiyaa qofatti argamu akkamitti fudhatte ree siin jedhee bara. Kun Itoophiyaa qofa keessa jira. Ortodoksii Itoophiyaa qofatu itti amane isa kana. Jalqabni dhala namaa Itoophiyaa waan ta'eef fudhe. Maal waan jalqabaatiif waan wannaadha fudhattamu? Waan Innaa jalqabaatiif fudhattamu ati jalqabni namaadha haa ta'u dhiisu. Macaafarraa nu Matsaafni garsiisee hoo? dhaani ustaaz. Macaafarraa ragaa. Jalqabni ilma namaa Okay, Itoophiyaa itti ta'u. fufaa, itti fufaame, itti fufaame. Dadhabee Jalqabni jiraa ilma jiru. namaa Itoophiyaa ta'u fidi. Macaafarraa. Kitaaba qulqulluurraa gannannu Itoophiyaa keessa akka taate hima. Laga Isa Efraaxiisii dhiisi, fi isa isa Tigiriis. booddeetti deebina, isa waa'ee Yes. laga lageenneetti deebina, isa dhiisi. Warra lageen arfanii kunoo macaafuma kee irraa baasee itti agarsiisuu barbaadu. Macaafuma amma didaartu irraa baasee lagni Efraataas eessa akka taate, warra ati amma jechaa turte Giyoon eessa akka eessatti taate argama? agarsiisa. San dhiisi. Amma Giyoon san eessatti dhiisi. argama? Eh, Giyoon isa si- eessatti argama? Isuman siin jedha nama kan si gaafadhe namni jalqabaa Itoophiyaa ta'uu kan jette ragaa naa kenni. Eessatti akka argamu kunoo si garsiisa. Eessatti akka argamu barbaaddeemi kunoo macaafa kanarraa si garsiisa. Eessa akka jiru. Jannanni arfanuu kana tamma jechaa jirtu kun bishaan lageen yaa'aa jiran akka taate. Amma tamma macaafa amma jette ilmi namaa hunduu Itoophiyaa irraati dhaloonni jalqabni isaa akka jette sana ragaa. Kana saayinsii nu ragaa baate har'a dhageessamuun har'a. Saayinsii dhiisi macaafa kee irraa yaabboo. Saayinsii maaltu goota? Saayinsii macaafumarraa fudhate abbaa koo. Era ta'u. Era ta'u kan ammaa si garsiisa. Kan Kennaa ammaa ajaa'iba agarsiisuu qaba. danda'a. Ustaaz waan isin ajaa'ibu yeroo nuti boqonnaa 47 keessatti aannan kun aannan akka jannata keessa jiruu miti jennee miti kan dubbannu ustaaz. Dammi bishaan achi keessa jiru damma akka kanaa miti jenna miti. Bishaan achi keessa jiru akka bishaan kanaa miti jenna miti. Garuu maqaadhaan wal fakkaataa jenna. Garuu jarri maal jetti mee isinitti himna. Bishaan amma asirra yaa'aa jiru suma jannata keessa akka ta'e dubbatu. Maal jedha? እነዚህ አራቱ አፍላጋት ከገነት ሳሉ ጊዮን ወተት ጊዮን jechuun watatiidha kunoo jannata keessa giyoon jechuun aannani aannan hin jiru nuun jenne achi keessa giyoon ወተት Efraaxees ዘይት ኤፌሶን ወይን ወይኒ dhugamu beektu ጤግሮስ Hin beeku. ማር ማር ናቸው kunoo ወደዚህ ስመጡ ወደዚህ ዓለም ሲመጡ gara addunyaa kanatti yeroo dhufan ግን ንጹህ ውሃ ሆኖ ይወርዳሉ። Bishaan qulqulluu ta'anii dhufu malee jannata keessatti kan jiru maalinni wayinii dhugamu dhadhaa ምንድነው ማር jechuun damma zayitii ወተት aannan innaa warra ortodoksii rabbiin quraana boqonnaa 27 keessatti 47 keessatti aannan asii akka aannan achii miti, damma asii akka damma achii miti jennaan maaltu sin maraachee achi keessa akkanas ni qophaa jettan kun maal hojjetan jannata keessaa watatiin adurree dhugduu jirti zayitii Kitaaba hoo kitaaba qoy qoy qulqulluurraa zayitii ilaa hoo qoy qurxummii quraanaa fi dabbasamutu jira quraanaa qoy fi qoy tokko no qoy dhaggeeffadhu. tokko Quraanaa fi gadlaatii wal bira qabdee awwadadaruun keetu qoy qoy hagam takka qoy ati lakki gaafii makiinaa deebisitti amantaa miti aannan adurree achi keessa dhugduu jirti jannata kee. Yaada nama dhuunfarraa immoo kitaaba qulqulluurraa jedhaa jirta. Bakka ati macaafa koo fudhataa hin jiru jedhi bakka macaafa koo. No. Ishi Qorontos Foonye. qoy gaaffii Situ naa Qorontos qoy kenne. qoy Situ wangeela attameeta qoy qoy ortodoksiidha macaafa kenne macaafa kitaabicha. qoy dabdaabbee macaafa Phaawulos erga keessatti achi keessa kan jirtu kan gurri takkaan agarre hin dhageenye kan iji hin argine kan sammuu namaatti illee dhuftee hin beektu kan akkasitu achi keessa jira jedha. Jannata na keessa maali kan achi keessa jiru beektaa? Wangeela irraa akkas jedha. Eessa keessa kan jiru? Jannata keessa kan jiru አይን አይታ ማታቅ ጆሮ ሰምታ ማታቅ kan gurri dhagee hin beekne kan ijillee argee hin beekne jedha. Maali jarri? Maal jechuudha interpretation isaa akka theology Waan keetitti? fedhe haa ta'u siin gaafadhan maal No, jechuudha no, naan no, no. siin jedhe. Maal jechuudha? Akka theology Na keetii barsiisaa jirta waan ta'eef lakki an theology barsiisaan jiru keetiin suman maal gaafadhe. jechuudha? Lakki situ akka gadalaatii fi macaafa qulqulluu wal biraan qabinnaa jettee naanini si gaafadhe mee maal jechuudha siin jedhe. Sunii fi kun walitti hin dhufu. Ati Maal jechuudha theology sanuma natti himi theology maal amma jechuudha? barsiisaa jirtu kanaan inni irraa naa Sun himi. maal jechuudha ishii natti himi. Theology kiyyaan siifaan himaati naa himi. Maal Naaf himi jechuudha? ayyee naaf himi. No, dursa naa himi ati maal jechuu bakki sun? Masi ana gaafataan barsiituu barra si himaa jira annaani wal No, bukkee qabuun kee ragaa macaafaa fi godhee kan quraana fide jettee sii bara. haasoftee naani. Akka ragaatti fidde inni sun maal irraa hubatteet Ishi akkamitti gaa barsiista ishi akkasuma? gaaffiin qaba macaafa keerraa naa deebisi. Adurree jannata keetti waa dhugduu jira kana natti himi. Aannan kana. Kitaaba qulqulluu irraa dubbadhu. Kana natti himi. Hin sodaatta macaafa kana. Pheenxee Maali ta'e waliin na fakkaata. maali kanas sodaadhu ani? Bakka Kitaaba bakka nama nama biraa faana dhuunfarraa dubbadhu odoo hin bakka. taane Hin kitaaba Ustaaz kana irra sodaattu waan dabraa fi mee ta'eef bakka duratti sanitti Ezqeel mannaa deebisaa meeroo takka. Wanna Henook isanitti. Isuma isaan naa mul'isaa meeroo takka. Ayyee qoy al tokko. Macaafumayyuu waakkachiisa yoo rabbi jedhe beezinillah. Macaafuma kana waakkatee biraa Uummata deema. ajaa'ibaa. Laa hawla Kenna walaa quwwata illaa billah. Heenookiin matsaafa Heenookiin Itoophiyaa qofatu itti amanani. Akkamitti itti amante kanuma qofa naaf ibsi. Daf. Silan nama nochaa ture. Qannoonaa keessa waan jiruuf. Qannoonaa Itoophiyaa malee Qannoonaa keessa hin kee hin jiru. jiru. Hin jiru qannoonaa tokko keessa Itoophiyaa qofatu Hin beeta jiru. kiristaanii Itoophiyaa qofatu itti amana. Hin jiru addunyaa keessa. Qannoonaa ortodoksii keessa hin jiru. Hin jiru. Hin jiru. Qannoonaa Ortodoksii kam keessa iyyuu hin jiru. Ortodoksii Itoophiyaa qofatu itti amana. Qaanoonaa miti siin jedhannu jalqaba irratti kunoo Heenookiin fidee qo'atti agarsiisa al tokko. Ela. ሁለተኛ qaanoonaa jedhamtee kan fudhatamtu malee qaanoonaa miti. Maal hulettanyaa ta'e tokkoffaa ta'e qannoonaa moo qannoonaa miti? Tan keessa iyyuu hin jiru Safarhaan. La Matsaafa Henook. Matsaafa Henook lammaffaa keessa iyyuu hin jiru. Macaafota wanna apokariifaa jedhaman keessa ka Ortodoksii Itoophiyaa qofa qaba isa kana. Ee Ortodoksii qaba ee Ortodoksii maal Itoophiyaa qofa Ortodoksii qaba. Itoophiyaa qaba. Kunoo Akkamitti itti amante? Itoophiyaa qofa qaba. Itoophiyaa qofa qaanoonaa jettee fudhatti. Sanuu qaanoonaa lamaffaa. Qaanoonaa lamatu jira moo? Maal beekan? Kennaa naa deebisi. Itoophiyaan qofti akkamitti qaanona akkamitti kitaaba fudhattee akkamitti macaafatti dabalte? Ortodoksiin Itoophiyaadha. Beete kiristaan Itoophiyaa qofti kophatti akkamitti kitaaba dabalti? Gibtsiin Izraa afaan fudhattu. Izraa. Izraan qabdu. Hin fudhattu. Hin jiru bira. Izraa Kaaliif hin fudhattu Gibtsiin illee. Okay. Matsaafa Henook ammoo addunyama keessa iyyuu hin jiru. Addunyama keessa kiristaan itti amanu hin jiru. Kiristaan Ortodoksii Itoophiyaa malee. Okay. Jalqaba gaaffii si gaafadha. Qannoonaan akkamitti Ustaaz waliin haasaa tolee bakka. maal irraa ka'eeti qannoonaan tokko qannoonaa ta'e kan taa'u jalqaba? Nagaama ustaaz. Ana gaafatu jirta sa. Maal Eega. jette? Waliin haasaa ta'e. Yoo Waa'ee wanni qannoo baate waa'ee nama qannoona irraa hin kenna beektu yoo kenna ta'e sute kenna sute al tokko naaf waajjirri falmuu hin cufataan dandeessu. cufachuuf al tokko. Waliin haasaati yoo inni deebi deebisuu baate nama biraatti darbaa yeroo nama baay'ee gubaa jira waan ta'eef. Ayyee ayyee tole tole galatooma. Ayyee kenna ayyee tole galatoomi mee ati akka hundattuu iyyuu amma Ortodoksii Itoophiyaadha kophatti meediin Itoophiyaadha. Itoophiyaa keessatti hojjetanii tumaan as baasanii itti amananii jannata seennaa jedhan. Jannaan Itoophiyaa makana hojjetanii seenan yoo jiraatte gaarii makaamee ilaala. Abeenezer jirtaa? Dubbadhu mee. Abeenezer. Siifuu jirtaa? Siifuu Arsii? Nagaadha iyyan galata waaqaa. Jira. Ayyee. Abeenezer neetworkii isaadhaa wannan natti fakkaata. Bataa Akkam jira. nagaadha Siifuu? Neetworkiin hanke sirriitti nu jira. Akka galata Wayyee gooftaa wayye. Yesuus Mee akkam arsii jennaan waan ta'e yaadadhe waa dubbadhee haa ba'u dhiifama naa godhaa tole. Hin ba'u Eeywa asuma eeywa keessa itti ta'a fufaa. garuu meetti godhadhe. Ee waan gidduu kana deemaa jiru namoonni riikardii gochuu dandeessan riikardii godha. Please. Akka gadhaan illee viidiyoo waraabuufan ture gaasirra oolee malee sila waraabuuf ture. Warroonni Arsii keessatti fakkeenyaaf kaleessaa fi dheengaddaa sirkaa Arsii sirkaa na fakkaata. Achi keessatti namoonni du'anii turan warroonni Ortodoksii jechuudha. Namoota achi keessatti du'an kana kan nu jalaa ajjeesanii musliimoota jettanii haasa'u jirtani. Tokkoffaan muslima ta'uu ragaan keessan maaliin argattani tokko. Lammaffaa xalaanni keessan Itoophiyaa keessa jiru muslima qofa. Tahaddisoo Ortodoksiin isiniif xalaata miti. Halkanii guyyaa walitti loltuu miti. Pheenxeen isiniif lola miti. Halkanii guyyaa karaa irratti wal lolaa ooltuu miti. Isin jara kana kana keessaati akkamuma gootaniitu musliimoota Itoophiyaan nu ajjeesaa jira kan isin jettan maal argitaniitu musliimoorraa? Maal walirraa qabdu? Lola maal walirraa qabdu? Jibba maal walirraa qabdu? Maali wanni muslimni Arsii sirkaa isinitti ka'eef? Pheenxee ta'uu dhiisuu isaatiif ragaan keessan maali? Ortodoks taaddisoon isin ajjeesuu dhiisuu isaatiif maali ragaan keessan? Kan du'e Ortodoksii isa kami? Taaddisoo du'e moo? Ortodoksii warra xintii jettantu du'e moo? Xintii yoo ta'e ka du'e. Taaddisoo isin ajjeese yoo ta'e maalitti beekna? Taaddisoo immoo kan du'e yoo ta'e immoo warra kanattu isin ajjeese warra dura xintiidha waliif hin jedhu isin ajjeese yoo ta'e maalitti beekna? Lakki immoo jara kana miti yoo jedhame pheenxee isin halkanii guyyaa wal lolaa ooltaniif Yesuus Kiristoos ammaalaajii ammaalaajii ayidallaniif Maariyaam irratti wal lolaa ooltan. Jaratu isin ajjeese yoo ta'e maalitti beektaniiti isin musliimoota qofarraa maaliif gootan jibba musliimotaa kan ragaan keessan maal kan isin qabattanii u'u jettanii naxalaa garagalchitanii haasoftaniif. Yoo wanni kun siyaasa ta'e yoo maalitti beektani? Siyaasa Itoophiyaatu beekaadhaa jirtaniiti. Musliimoota abbaan fedhe ajjeesee kee kiristaanota ajjeese jedhamaatuu jiruuti naannoo Amaaraa keessatti abbaan fedhe ajjeese biyya walitti naquudhaaf jecha. Kiristaanaa Musliima waliin naquudhaaf jecha abbaan barbaade poolitikaa isaatiif ajjeesee biyya keessatti nageenya jiru barbadeessuudhaaf jecha gaafa kiristaanotatu ajjeese jedhanii beekaa kan dubbatan musliimonni garuu obsa godhaa gaafa jennu. Har'oo wanni isin biratti raawwatame yoo poolitikaadhaaf naannoo Oromiyaa keessatti akka namoonni Oromiyaan akka isheen taragaaggaatee hin jiraanneef mana amantaatii waa balleessanii ka'anii musliimootatu akkas godhe jedhee namni tokko propagaandaa mataa isaatiif siyaasa mataa isaatiif yoo inni kana gaggeesse maal jettanii fudhattan isin? Yoo har'a isin musliimoota nu ajjeese jettanii dullaa fudhattanii kaatan musliimoonni silaa cal jedheen taa'u isin cal jettanii teessan. Isin yoo dubbattan musliimoonni hin dhiisan. Saniifuu eenyu akka ta'e seerri maaliif akka inni adda isinii baasu hin gaafanne musliimoota jechuudha. Musliimoonni majlisni akka itti gaafatamummaa musliimoota biyya keessa jiru Finfinnee keessa Oromiyaas ta'e kan federaalaa wanna kanan balaaleffanna jedhanii ibsa baasanii jirani. Erga musliimoota ta'uu dhiisuu isaati adda baafame maaliif qaamni galalteenyaan mootummaan waan kana adda baafatee daqiiqaa bibi maalish kallastu bas daqiiqa maaliif waan kana qoratee seeratti nuuf haa dhiyeessu? Musliimas haa ta'u, pheenxees haa ta'u, ortodoksii haa taaddisoos haa ta'u, xintaawwii ortodoksiis haa ta'u, waaqeffataas haa ta'u, maaliif seerri waan kana qo'atee ifa nuuf haa godhu seerri biyya keessa jira maaf hin jenne isin? Kanaafuu musliimarra kaa'uu Abbaa danda'an irra haasa'u lafa kaa'ati. Biyyi nagaadhaan haa jiraattu. Oromiyaan nageenya haa argattu. Yoo waa badii isinirra ga'e mootummaan akka isin qulqulleessu godha. Eenyu akka ta'e dhugaa keessan argadhaa. Nuun namni haa du'u hin jennu, namni haa badu hin jennu. Inni danda'e beekumsaan wal haa mormu, beekumsaan haasa'u malee dullaan wal cafaccafu, mana wal irratti gubu, mana amantaa diigu nuun hin balaaleffanna akka musliimaatti. Saniifu waan kana muslima jettanii asii fi achi haasa'uu dhiistanii waan kun seeraan qalbii nagaadhaan mootummaan nuuf haa qulqulleessu obboloonni keenna ortodoksii jettanii dhumanii jiranii jedhaati. Nutis hin balaaleffanna gocha kana jennee isin faana dhaabbanna nuuf haa qulqullaa'u jedhaa. Tole akkasi kanaafuu waan akkasii kana otoo nurraa dhaabdanii polotikaa biyya keessa namni wanti jedhu nageenya biyyaa otoo balleessuu baattanii mootummaan waan kana isinii qulqulleessa irra gaariidha. Musliimoota irrattis hin ka'inaa dubbii biraas hin fidiina. Nageenya malee jibba tokko utuu gidduu keenyatti gochuu baatte irra gaariidha siin jedha. Galatoomaa. Nuun ammas taanaan uummata shirkaa irratti waan godhame hin balaaleffanna. Asumaanuu yaada kiyya isin ibsuuf deema. Lubbuu qulqulluu ta'a lubbuu badii tokko hin dalagne lafaa kaanee ajjeesuun barbaachisaa miti. Abbaan fedhe waan amane fedhe amane abbaan barbaadan barbaade jiraachuu danda'a. Amma namatti hin buunetti jechuudha. Galatoomaa Ustaaz Dingat sagantaa keessa osoo jalaa balleesse taate. Barakadha. Laa sagantaa biraadhaan qabu baga dubbattanii isa kanaanillee viidiyoo waraaba jedheetiin ture. Warri ortodoksiidhaa kun xiqqoo si sirriin jiran haqiiqatanii akkaataan yaada isaanii dhamaaf akka akkas ta'e hin beeku ani. Arsii keessatti Arsiin zamana Minilik irraa baatee uummata Tuulamaadha ortodoksii osoo ta'an iyyuu baateetuma asiin gahe. Amaara iyyuu baatee asiin gahe. Laakiin zamana kana ammoo poolotikaadhaaf jecha kiristaana qofaa miti kan ajjeefamaa jiru. Musliimni ajjeefamu jira. Waaqeffataan ajjeefamu jira. Kiristaanonni ajjeefamu jirani. Yeroo garii poolotikaadhaaf jecha wanni kun hin godhama. Namni tokko tokko akka tasaadhaa dogongoraan illee muslimni wayii godhee jedha. Yoo muslima iyyuu ta'e poolotika yaada poolotika qabatee malee yaada amantiidhaa qabateetii miti. Kanarratti ammoo majlisni gaafa duraadhaa san qoratanii wanni kun sirriidhaa miti jedhanii gaafa duraadhaa san biraa deebi'an. Jarri iyyuu himattee warri sinodosiidhaa himatanii wanni kun lakki muslimatu ajjeese ka jedhan sirriidhaa miti jedhanii uf duuba deebi'an. Amma immoo lammataa deebi'anii musliman nu ajjeese jedhan. Wallahi an akka kiyyatti waan hamaa hojjetaa jirtan jedheeti yaada. Inumaa ajjechaan akka hammaatu gochuu jirtan jedheeti yaada. Sababni isaa yoo isin akkanatti haasoftan namni duraan waan kana sammuudhaa keessa hin qabne iyyuu akka baqa waan kana godhu. Diinummaa uummata jidduu facaaftanii erga sani muslimaa fi kiristaanaan uummanni walaa fixuudhaaf gochuu jirtan. Yaanni isaaniillee isa kanatti fakkaata. Kan du'aa jiru kiristaana qofaa miti. Kan du'aa jiru musliimni illee guyyaa guyyaan gorraamaa jira. Sababa poolitikaa biyya keenya laaqamaa kanaatiif. Musliimni guyyaa guyyaan gorraamaa jira. Namni gabbaafameetiin gorraamaatiin jira. Gamaa gamana, gama mootummaatiin, gama warra riphee loltootaati jechuudha. Kiristaana qofaa miti. Ortodoksiin gaafa ortodoksiin tokko ajjeefameetiin jedhe kalaas kunoo kiristaanni dhumatee u'uu dhumanne u'uu maal nafseen lubbuu takkaa miti isa biyya takka keessa hin jirru nuti. Gaafa namni musliimaadhaa du'u san maaf hin dubbanne tayyib. Namni akka hin duune maan jenne isin. Moo lubbuun isin biratti lubbuu garagaraadhaati isin biratti. Kiristaanni tokkochi yoo du'eetiin jedhe qiyaamatu dhaabbata. Beeka u'uu dhumanne ortodoksiin beeka ortodoksiin kaatee buqqaatee beeti kiristaan እየተሰደደች ነው jedhanii bara. Godaanaa jirti deemte kalaas miira baaftee bararaa jirti bararaa jirti jedhan. Maali akkam akkam akka yaadanan hin beeku malee. Baqachuu jirti ari'atamuu jirraa jedhan. Ari'atamuu osoo hin taane sa'aatiin kun sa'aatii biyya keenya keessatti poolitikaan waa hunda diigee uummanni akka malee ajjeefamaa jiru. Rabbiin nagaa deebisu. Sa'aatii kanatti ammoo adda baafachuun gaariidha. Majlisni Oromiyaas ta'ee ka aanaa sanis ta'ee gaafa duraadhaa wanni kun sirrii akka hin taane koottaa wajjin qorannaa jedhanii qoratanii gaafa jedhan musliima akka hin taane wanni poolitikaan akka wal qabatu arganii jennaan biraa deebi'an. Qeesonni isaaniilleen wanni kun poolitikaa wal qabata jedhanii dhiisan ofirraa. Ammallee marra lammaffaa. Booda deemtanii deemtanii namoonni akkanatti asirra teessanii kiristaanota Arsii keessa jiraniifillee hin yaaddofne isin akka ummanni sun buqqa'u akka ummanni sun wal buqqaasu gochuudhaaf yaalu jirtan jedheeti yaada. Mee jechuun beqa taragaaggaate xiqqoosiidha. Hafuura baafadhaati, hafuura deeffadhaati jechi booda xiqqoos akkasitti yaada. Ariitiidhaan beeti kiristaani akkana ta'u jirti kiristaani dhumate hin jedhina akkasii miti. Arsiin maal Arsii keessatti maal har'aa kiristaani ka jiraatu jalqabe. Waggaa 100 oli. Waggaa 100 olii bar Arsii keessa kan jiraachuu jalqabe. Kiristaanni har'aa miti kan jiraachuu jalqabe. Tuulama irraa dhufee hatta Amaara irraa dhufee kan jiraachuu jalqabe jechuudha. Osoo buqqisuu barbaadee gaafa qaatu buqqisan. Laakiin ammoo akkasuma wal danda'ee uummanni hawaasni kun wal danda'ee wal bira dhaabbatee nyaataa dhugaatii waliif kennee wal qarqaaree sa'aatii kanaa walii gahe jechuudha. Tamaam. Wanni waan siyaasaadhaan wal qabatu faa ta'a malee waan musliimni buqqaasee wamaamu jedhanii miti. Tamaam. Akkas jettanii hin dubbatina. Uummata illee walitti hin kakaasina. Ummata jiruun isaayyuu isa hadheessite sa'aatii kana namni waan amantii dubbatuudhaan jireenya mataa ofiitu injifachuu dadhabe giddiidhaan akka ummanni walitti kaka'u hin godhina. Xiqqoosi ogummaadhaan deema. Ogummaa godhadhaa jechuun dhaamsa kiyya. Akka hundattuu nuti akka musliimaatitti nama nagaa tokko kiristaana nagaa tokko ajjeesuun sirna miti. Balaaleffatamaadha. Nama kiristaana tokko nama nagaan jiraachuu jiru. Nama tokko nama hin tuqne, nama dhukaasa namarratti hin banne, nama nama hin yakkin lubbuu qulqulluu takka lubbuu rabbi uume baasuun ta simbiraatu baasuun nu biratti ayyamamaadha miti. Hin deeggarru isa kana. Isinii galtee garuu fuulduratti ammoo akka ummanni walirratti kaka'u gochuudhaaf kaka'u jirtan. Asiin dura waan akkana naannoo goobbaatitti kaasanii turan. Ufumaa isaaniitti fidanii poolitikaadhaan wal qabsiisanii kiristaanni buqqa'u jira jedhanii uummata itti kaasan. Ummanni kiristaanonni eega sanii ammoo ni buqqa'an. Sababni isaadha lolli hin jabaate san boodaan ammoo namni buqqa'eetiin deemee jechuudha. Buqqa'eetiin deeme. Rakkoon isaadha inuma rakkoon gaafa sanii garuma garuma wanna beeti kiristaana yookaan ammoo amantii kiristaanatti deebi'a. Sun gaariidhaa miti. Ummata walitti hin buusina. Ummata walitti hin buusina. Ummata kana dhiisa. Yoo ammoo namni yakka kana dalage muslima taate haa seeratti dhiyeeffamu. Yoo politikaallee taate seeratti haa dhiyeeffamu. Majlisni akka balaaleffatu isinitti hime. Namni hundi isaadha akka balaaleffatu isinitti hime. San bira dabartanii muslima nu ajjeesuu jira jettanii hin dubbatina. Adaraa keessan. Nuti wanni isin kadhannuuf wannaafi miti isin galtee. Wanni isin akkana jennee kadhannu adaraa keessan jennee wanni isin kadhannuufi sababni isaadha sababa sodaa yookaan maali jenneefi miti sababa isin iyyitaniifi miti. Isin galtee sababni isaadha isinumaaf jecha gaariidhaa miti akka godhattan kun. Gaariidhaa miti akka godhattan kuni rabbiin kheyri haa godhu ta'u. Ayyee mootummatti himadhaa nama seeratti nu dhiyeesseedhaani nama yakka san dalage seeratti nu dhiyeesseedhaani. Isinii fayyamna. San bira dabartanii ammoo muslima guutuu maqaa balleessuun gaariidhaa miti. Ummata walitti buusuu ta'a malee faayidaa takka hin qabu jechuu barbaada. Okay, fuxuurri illee nu bira ga'uudhaaf deema. Eenyu dubbatu jira? Siifuu jirtaa? Jira ustaaz. Baga jiraata. Siifuu tanuma duraan beeknu moo haara wayiiti si? Na beekuu dandeessan. Okay. Na beekuu Gaafii qabda dandeessan. gaafii qabdaa laata? Ee, Gaafiin kan kee maali? Jettee. macaafa warraan isin gaafadha. Okay. Macaafa irraa gaafadhu kaa gaafadhu itti fufu. Yesuus Kiristoos cubbuu dhala namaatiif du'e moo cubbuu eenyuutiif du'e? Kottu. Kottu karaa Tokkoofiyyuu hin duune jedhu. Yesuus maaliif du'a maal maal balleessee nan du'a? Akkamitti hin du'in? Yoo ragaa fide hoo? Hin Yoo cubbuuf du'aa jiraatan cubbuu kiyyaaf naa du'e atillee du'aa isii godha. Laalaa. Waan an balleesseef mee qilinxoo naa seeneeti. Akkamitti cubbuu namaatiif jecha namni namaa du'a dura kuni waan hin jirre. Macaafa keessatti Hisqeel boqonnaa 18 lakkoofsa 18 irratti abbaan cubbuu ilmaatiif hin du'u ilmi cubbuu abbaatiif hin du'u jedha. Hundinuu cubbuu ofii isaatiin du'a jedha. Cubbuu mataa isaatiin du'a jedha. Yesuus illee barattoota Yahudotaan gaafa dubbatu isin cubbuu keessaniin hin duutu jedheen. Malee cubbuu keessaniin manatti du'aan jenneen. Osoo Yesuus cubbuu namaatiif du'uudhaa kan dhufu taate maal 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 godhu duraanii maaliif dura maaliif cubbuudha jedhee murte wanna jedhee rabbiin murteesse. Tamaam. Wanni kuni sii galtee cubbuu namaatiif du'aa kan jedhan kuni filoosofii Phaawulos fideedha. Warra waaqa tolfamaa irraa dhufeedha malee Yesuus takkaan barsiifne cubbuu namaatiif du'a cubbuu addamiitiif du'a jedhe takkaan barsiifne. Dhugaadhaa cubbuu hin dalaginaa jedhee barsiisee jira malee cubbuu hin hojjetinaa hin yakkinaa akkana hin godhinaa jedhee dubbatee jira. Saniin ala ammoo cubbuu ati hojjettaa Yesuus ammoo cubbuu baataan sirriidhaa miti inni kun. Kun filosofii hin jirre waan sammuu namaatitti illee walitti hin galle waan macaafaan illee walitti hin deeggarame. Macaafa keessatti Abbaan cubbuu dalage cubbuu isaatiin qabama jedha malee Waaqayyo maal jedha? Yoo nam tokko cubbuu hojjetee erga sanii qajeellummaadhaan gara kootu deebi'e ani isaaf nan araaramaa jedha. Isaaf nan dhiisaa jedha. Si galtee? Kanaafuu cubbuu namaatiif du'e kan jedhamu kun sirriidhaa miti. Yesuus cubbuu namaatiif wayituuf hin duune cubbuu cubbuu tokkoof hin duune Yesuus. Okay. Ustaaz, akkas Qolosiyaas irratti yommuu isiniif kadhannu nu yeroo hundumaa Waaqayyo Abbaa Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos hin galateeffanna jedha. Fakkeenyaaf Asirratti iyyuu Yesuus galateeffamuun iyyuu waaqa ta'uudha. Cubbuu keenyaaf hin duune yoo Lakkii jennu akkas hin immoo jenne. iyyuu Waaqayyoo akkuma fi du'a gooftaa isaa abbaa akkuma du'a isaatti Waaqayyoo fi abbaa gooftaa keenyaan galateeffannaa jedhe. Waaqaa fi abbaa gooftaa keenyaa galateeffannaa jechuu jira malee Yesuusiin abbaa fi gooftaa jechuutti hin jiru. Afaan Oromoon dubbisaa miti. Nu yeroo hundumaa Waaqayyoon Abbaa Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos in galateeffanna. Waaqayyo Abbaan koo Abbaa Yesuus gooftaa Kiristoosidha. keenyaa akkas dubbise. A san itti dabalime. Abbaa keenya hin jedhin. Abbaa Qodduu keenyaa. qodduun qabu kaa. Na gooftaa keenyaa. Qodduun qabu. Gooftaa keenyaa. Ustaas qodduun qabu kaa. Nyaa Osoo boodaan qodduu A meeqatu qabaatee jira? garaagarummaa garaagarummaa A miti alaa akkas jedha. Nuyi yeroo hundumaa Waaqayyoon Abbaa Gooftaa keenya Kiristoos in galateeffanna. Walumatti qaxxalee Yaa jedha. Allah. Nyaa boodaan A meeqatu jira? Nyaa boodaan A meeqatu jira? Lama ka. Ee akkas. Keenyaa jedhi akkas harkisme. Harkisme yeroo takka. Abbaa keenyaa akkasuma jedhe beeka. Abbaa Ee keenyaa. akkas Yesuus akkana jedhe. maqaan inni Ee abbaan. Waaqayyo Waaqayyoon abbaa gooftaa keenyaa. Arguu jirtaa misa? Waaqayyoon abbaa gooftaa keenyaa. Sii galaa miti akkasitti harkisi dubbadhu. Yesuus Akkana Kiristoos. jechuun Yesuus Kiristoos jedha kana. Hin eeywa. galateeffanna. Akkana jechuun Maarree maal Yesuus jechuudha? Kiristoos Maal hin jechuu jira? galateeffanna. Yaa Allah, yaa Rabbi kiyya, yaa Rabbi nu laaffisi. Qubeellee isuma barsiifna, yaa Rabbi nu laaffisi. Afaan Oromoo gudeedani fixan gaaftaati. Kana mootummatu Bitani dhiyeessuu qaba wallahi uummata. baay'ate. Qubee Akkam goona jenereeshin jedhan saani. duuba. Wallahi rakkanne. Eh, wanni an jedheefi bar. Akki jechaa jiru Waaqayyoon abbaa gooftaa keenyaa jechuu jira. Daani Waaqayyoon abbaa gooftaa keenyaa jechuun Yesuus gooftaa keenya jechuutti hin abbaa keenya jechuutti hin jiru. Abbaa gooftaa keenyaaf kan abbaa ta'e kan Waaqayyo ta'e jechuu jira. Gooftaa keenya kanaaf abbaa kan ta'e gooftaa waaqa kan ta'e san galateeffannaa jechuu jira. Si galtee. Akki inni dubbataa jiru akka kana. Mee Amaariffama ni dubbisa. Amaariffa irratti maal jedhame? Hin beeku Amaariffaan. Eshi kanaaf isaas gadi siqee immoo Kiristoos Yesuusitti amanuu keessan Yesuus Kiristoositti amanuu keessan warra Waaqayyoof qulqullaa'an hundumaa jaalachuu keessaniin dhageenyeerra. Yesuus Kiristoositti amanuudha moo sitti abbaatti amanuun jedhu laal. Gadi bu'ee immoo. Maal itti amanuu maal hin amaninaa jenna moo nuti? Yesuus itti amanuu jechuun ayyee tole mee Yohaannis boqonnaa 7 lakkoofsa 17 lakkoofsa 8 dubbisi mee takka. Dubbisi mee Yohaannis boqonnaa maal jedhanii akka itti amanan si barsiisa achitti. Yohaannis boqonnaa 17 lakkoofsa 8 Yohaannis dubbisi mee. kan ustaas irraa hin gaafadhe. Yesuusuu siif ibsa. Yesuus wama amantii kana si ibsa siin jechuu jira. Yesuus si ibsa. Dubbisi mee. Bani hin sodaatin abshiri abshiri. Siif huban dafi. Siifu. Mucaa. Mucaa ka jedhan kana naannoo gaditti dubartiidha durbaan mucaan jedhan. Siifuu bani. Siifuu. Mucaa hin dhageessu moo sagaleen kun jira moo? Jira keessa. Mutii godhattee Maaf hin ofirraa. dubbifne ree? Waan Phaawulos kana jaalatani kaa dubbii kan dubbii Yesuus hin jaalatani beektu. Yesuus Yesuus inni dhiisanii hin gatanii? Barsiisaan Yesuus dhiisanii bar. Rabbi Argaa Rabbi iyyuu isaan dhiise. Yesuus hin dhiisan dhugaa jettan wallahi. Hin Yesuus jedhan hin gaafa dhiisan. nuti Yesuus akkana jenneen Phaawulos akkana jedhee jedhan. Wallahi ajaa'iba. Dhiisan jarri. Kan barsiisaa ta'ee biyya lafaa barsiisuu ture. Barnoonni Yesuus gahaa miti jechu Phaawulos Yesuus irra beekaa jechu bar waa'ee Yesuus hunda Yesuus hin barsiifne jechu bar jireenyuma biyya lafaa kanaa fi kan rabbiitis. Rakkisa wallahi. Eeywa. Yesuusiin wagguu dubbatu Yesuusi warri warri ati ani isin ergite kuni akka ati ergites amananii jedha. Yesuusiin kan itti amanan akka inni rabbiin isa erge kanuma. Oo Yesuus seexaanatti itti amanuu hin jechuun amanani. akka Seexaanni jira Eh? jetteetuma amanu. Seexaanas, malaayikootaas, ma hafuurota hamaas itti hin amanan. Hafuurota hamaan ni amananii akka jiru. Itti amanuu jechuun wanti takka ni jirti jechuma. Ni jirti jechuudha. Ni jirti jedhaniituma itti amanuudha akkasuma. Maal namni jarri seexanuu ni jira jettee amantii amma fakkeenyaaf amma akkana jettee amantaa hoo jennu macaafatti amantaa hogguu jennuun ee ni amanaa jettii mi jarri. Ni amana jechuun ni waaqessa jechuudha moo afaan Oromootti? No. Ee inni dhugoomsaa jechuudha waan inni jedhu. Yesuus itti amanu jechuun illee akka rabbi isa erge itti amanuudha waan biraati miti hiika biraadhaan qabu. Ayyee yeroon ka jettu kun jirta siifuu ni cufatte mucaa. Yeroo san Yeroon ka jettu kun jirtaa ka? Ha? maali hafuura Gisee tokko naaf kuusaa kennitanii jedhu. ustaas. Abeenezer dubbadhu ayyee dubbadhu mee. Ee na gaafattu moo si na gaafadhu ree? Si gaafadha. Ayyee hin qeebala. Ayyee Qorontos tokkoffaa boqonnaa 11 lakkoofsa 3 naa bani. Eeshi. Qorontos tokkoffaa lakkoofsa boqonnaa meeqa Qorontos jechuudha? tokkoffaa boqonnaa 13 boqonnaa 11 lakkoofsa 3. Eeshi Qorontos tokkoffaa. Tokkoffaa eesha. Atillee sagalee qaqqabdeen dubbisiin ol qabi dubbisi. Tole. Sagalee kan kee ol qabi hin dhagahamu. Innaa lillaahi wa Lakkoofsa innaa meeqarraa? ilaihi. Sagalee ta'e. Eeyyee miti Lakkoofsa gammara 3 xiqqoo. boqonnaa Qorontos tokkoffaa boqonnaa 11 lakkoofsa 3. Lakkoofsa eeshi sagalee ol qabee dubbisuuf dhaga'amaa raami amma. Ee sagalee ol qabi dubbisi sagalee ol qabi dubbisi. Amma immoo Kiristoos jedha. Mataa warra dhiiraa mataa warra dhiiraa. Ayyee mataa warra Abbaan dhiiraa manaa jechuun maal jechuudha? isinii fixuuree? Ee sagalee ol qabi mee ati sagalee wanna eerfoon irraa baasi yoo eerfoon irra jiraate. Eerfoon irra hin jiru xiqqoo niitoorkitu sin jeeqara miti. Okay, afaanitti qabadhu kaa gadi keettee jawwaala bilbila laga lafa keettee nasi. Shaara oluma qabee taasaara. Ee akkana taasa'e kun lafa keessee naasa'ini fagaatee nuti. Ayyee Amma ayyee amma tole. immoo Kiristoos mataa mataa warra dhiiraa Ayyee mataa warra dhiiraa abbaan jechuun maal manaa jechuudha? Hoggaa isaanii jechuudha. Qoy qoy qoy. itti sii fufuudha itti sii fufuu. Beeki mataa jechuun naa galuu qaba ka mataa yoo itti naaf uftee bu'aa maal naa qaba yoo mataan naaf hin galin. Qoy ka sadeen kana sii fixee afur irra dhaabanna. Maal afur irra dhaabatte? Inni kun maal jechuun mataa warra dhiiraa jechuudha. Kiristoos mataa warra dhiiraa jechuun gahee Phaawulos gara warra Qoronxoositti lallabu dhiironni Qoronxoos keessatti dhiironni akka waldaa kiristaanaa keessa deddeebi'an dhiirota qofaaf Qoronxoos keessatti kan kennamedha kun mataa warra dhiiraa jechuun akkuma Kiristoos mataa warra dhiiraa akkasumas immoo abbaan manaa mataa haadha manaa fakkeenyaaf amma haadha manaan kan bulchu warra dhiirotaati miti. Sagaleen koo deebi'ee jira. Eeyyeen akkuma kunoo fakkeenyaaf amma immoo Kiristoos mataa warra dhiiraa abbaan manaa mataa haadha manaa waaqayyo mataa haadha manaa waaqayyo mataa Kiristoos ta'uu isaa akka beektan nan barbaada. Okay. Jeeta Benezer. Okay. Eshi. Yesuus mataa warra dhiiraa jette ayyee itti fufi. Abbaan manaa mataa haadha manaa jedha. Okay. Waaqayyo mataa Kiristoos ta'uu isaa akka beektan nan barbaada jedha. Okay. Maal jechuudha amma kana Eeyyaa. mataa jechuun mataa Waaqayyo mataa Kiristoos jechuun maal jechuudha? Amma gara warra Qoronxoositti Phaawulos gisee lallabu dubartootni akkaataa mana sagadaa keessatti ittiin sagaduu qabanidha kan dubbate. Isa kana keessatti immoo bakka mataa warra dhiiraati jechuun akkuma fakkeenyaaf amma Deebi'ee immoo abbaan manaa mataa haadha manaati jedhu fakkeenyaaf haati manaa keenya ajaja keenyaan yookaan akkanuma akka isheen nu jalatti bultu kana abboomii waaqayyoo kenneedha jalqabumaa kaasee addami hawween irratti Isa kanaaf Okay. mataa warra dhiiraa jechuun akkasuma immoo Kiristoos gisee Qoronxoos irratti lallabu aadaan Qoronxoos warroonni Qoronxoos waldaa kiristaanaa keessatti akkaataa isaan ittiin deddeebi'uu qabaniin dhiirota qofaadha kan waldaa kiristaanaa keessatti waaqessuu qabu jechuudha. Waaqayyo mataa Phaawulosis Kiristoos immoo mataa mataa Kiristoos jechuun maal jechuudha? Bakka tana naaf ibsi. Kaannis. Okay, kan jallanaati. Waaqayyo Amma kaan mataa hoogganamuudha jette kan Waaqayyo mataa Kiristoos jechuun maal jechuudha? Okay, Waaqayyo mataa Kiristoos jechuun Kiristoos biyya lafaa kana bifa namummaatiin deddeebi'aa ture miti. Waan namummaatiif waan ebalummaadha dhiisi. Mataa isaa jechuun maal Eshi. jechuudha? Mataa jechuu waan barbaadan. Kanaafan sii deebisuuf deemaa bar. Ati waan deddeebi'uudhaatiif waan ebaluu natti himu jirta. Ani jecha si gaafadhe jecha hiika jechaa si gaafadhe. Waaqayyo mataa Kanaafuu Kiristoos jechuun hiikni isaa maal jechuudha? Hiikni isaa. Yesuus Kiristoos bifa namummaa qabu sanaani bifa namummaa san immoo mataan isaa Waaqayyoodha jechuun karaa biraatiin immoo bifa namummaa san keessa waaqayyummaa isaatu jira. Kanaafuu Mataa jechuun maal jechuudha? Mee mataa jechuun maal jechuudha? Mataa jechuun mataa Waaqayyo mataa Kiristoos jechuun maal jechuudha? Mataa jechuun buqqee makeenya kana osoo hin taane jecha kanarratti immoo mataa jechuun fuulduree wayiiti jechuudha. Waan hoggansa yookaan immoo waan Hoggansa isa achumarratti dhaabi. Hoggansa jedhi hin sodaatin hin sodaatin. Hoggansa. Rakkina maal sodaadha abbee? Hin sodaadhu malee. Hoggansa jedhi achumarratti dhaabi hoggansa jedhiiti. Tayyib eega hoggansa taate Rakkina hin Waaqayyo qabu. hogganaa Kiristoos hogganaa Kiristoos jechuudha. Akkanaami? Akkana waa kana miti. Waaqayyo hogganaa Kiristoos jechuudhaami? Abenezer. Waaqayyo hoogganaa Kiristoos jechuudha miti. Ooyi. Waaqayyo hoogganaa Kiristoos jechuun bifa fakkeenyaaf amma bifa namummaas qaba bifa waaqummaas qaba. Kanaaf immoo bifa namummaa san qofaan yoo ilaalte akkas bifa namummaa saniin qofaan yoo ilaalte immoo Waaqayyoon Waan immoo waan fedhe addatti haa baaftee ta'u bifa ani namummaa jecha saniin hiika jecha si gaafadhan hiika jecha si gaafadhan. Waaqayyo mataa bifa Kiristoos namummaa isaa jechuun san keessatti Waaqayyo hoogganaa hoogganaa Kiristoos jechuudhaan hiikni isaa. Lakki hoogganaa Kiristoos akkasii miti abbe. Maal jechuudha tayyee naaf hiiki. Waaqayyo hoogganaa Waaqayyo mataa Kiristoos jechuun hiikni isaa maal jechuudha? Amma bee itti siimuuf gaafa jedhu ati immoo isarra ejjatteetuma callifteetuma isuma na gaafata. Ani immoo siifan ibsa naan dhageeffattu. Ani ibsan barbaanne bare Kiristoos hiika jechaa barbaade hiika jechaa beektaati. Hiika ibs jechaa qofa gabaaba ibsa barbaade. Hiikni jechaa bare hiikni jechaa tokko calliseetuma hiika akka hiika himichaatiin deemuu qaba. Hiika jechichaatii miti immoo kana sirratti barataa jirru macaafa irratti immoo Hiika jechaa yoo hin beekne kalaas si deebisuu hin danda'u. Yaadicha sanii Ani hiika jechaa barbaade. Hiika jechaadha barbaade. Waaqayyo mataa Kiristoos jechuun hiikni isaa maal jechuudha? Yaa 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 Abenezer. Rabbii kan keetii jedhe. Rabbuma kan kee sodaadhu naa deebisi yoo ka deebisu taate. Waaqayyo mataa Kiristoos. Mataa Mataa Kiristoos Kiristoos jechuun maal jechuun jechuudha? bari Ee maal jechuudha? Mataa isa kana jechuudha moo mataa kana jechuudha moo mataa kana? Waaqayyo mataa kana Yesuus Kiristoos ammoo gara jalaa jechuudha moo Waati mataa Kiristoos jechuun hoogganaa isaati jechuudha moo maal waa jechuudha? waa Maal jechuudha? siin siin bar dura mataa jechuun mataa isa kana osoo hin taane mataa nu ofii ofii keenya ofirratti qabnu kanaa miti. Maalidha ree? Fakkeenyaaf amma eeshi fakkeenyaaf amma Kiristoos keessa kan jiru Kiristoos keessa kan jiru isa bifa namummaa uffateetiin hin dhufe kana keessa kan jiru waaqummaadha miti ree? Kiristoos isa Aboo bifa waaqummaan namummaa haa bifa jiraatu, foon haa namummaa jiraatu, sanaan lafeen haa agartee jiraatu. Abu Muwaaz mee gaafadhaa mee dadhabee jira amma sa'aatiin sa'aatiin Wallahi kutubaalee dhugaa ga'utti jira. dubbii. Mee jecha kana gaafadhaa mee addaraa keessan. Akkam goona samii maal jedhee gaafadhaa? Abenezer. Abeet ustaas. Abbaan mana haadha manaatiif hoogganaa mata dureedha mata duree miti. Mata dureedha. Yesuusiif hoo mata dureen hoogganaan isaa eenyu? Yoo jettoo inni hoogganaadha attamitti hoogganaan isaa eenyudhaan jettee na Hin jedhu akkas gaafatta. akkas Waaqayyo eenyu Waaqayyo kamtu Yesuusiif mata dureedha. Isa kanaaf Mataa immoo jecha kana hubachuudhaaf jechuudha. Jechuma si gaafadhe. Eeyyan jecha kana hubachuudhaaf Jechuma. kanaafuu hubachuudhaaf Qoy qoy hubachuu naan Iyyasuus jedha. Kiristoos goof waaqa ta'uu fi Qoy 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 Waaqayyo sun. kanaafuu Iyyasuus Kiristoos waaqa ta'uu fi namummaa isa isa lamaan kana iyyuu hubachuu qabda. Kana yoo nu hubanne ta'a isa bifa namummaatiin yoo kan laalu ta'e isa bifa namummaa isa eenyutu hoggana jettee akka Bifa keetitti dila hiikuu yoo kana haasa'u hin barbaadde jenne boo. akka waaqni biraa wayitti jirutti na gaafataa jirta baraati. Qoy qoy. Wal waldaa keessa jirtan duraa cufni waan kanaas. Lakki waldaa keessa hin jiru. Eh? Okay dhaggeeffadhu siif hin Keessa hin dubbisa. jiru ara. Dhaggeeffadhu. Eshi. Amma immoo Eshi. amma immoo Kiristoos Kiristoos mataa warra dhiiraa Kiristoos mataa warra dhiiraa jechuun maal jechuudha? Mataan kun mataa kana moo mataa kana Kiristoos nu mataan kiyya kun mataa Yesuusi jechuudha moo maal jechuudha himi dura? Miti. Mataa warra dhiiraa jechuun mataa an fakkeenya Himi dhiira ati kana. dhiira miti. Ee dhiira mataa dubartootaa hin Eh? jenne mataa warra dhiiraa Kanaafuu jedhe. kanaafuu hoggana hoogganaa kiyyaaf kan keetiiti mataa fuuldura duree Okay. kenna kiyyaaf kan keetiiti jechuudha. Ati dhiira an Okay, dhiira. okay, okay, okay. Walii galle amma. Mataa jechuun Kiristoos jechuun mataa warra Kana nu dhiiraa hubattaa jechuun miti? Kiristoos hoogganaa jechuudhaami. Eeyyan eeyyan olii galle. Hoggana walii galle iyyee hoyyee walii galle hoogganaa jechuu Kiristoos hoogganaa warra dhiiraati jechuu. Eeshi. Okay, fudhadhe. Abbaan manaa okay. Eeshi. Abbaan manaa mataa haadha manaati. Mataa haadha manaa. Okay, abbaan manaa too hoogganaa haadha mana Okay. isaatii mi? Mataa jechuun bakka kanatti Eeyyan eeyyan. mataa mataa kan jedhee dhufe hoogganaa jechuu mi? Ee. Okay, fudhanne kanaas ayyee hoogganaa jette. Waaqayyo mataa Kiristoos. Eeshi. Ayyee Waaqayyo Eeyyan. Waaqayyo kamtu mataa Kiristoos. Hoogganaa Waaqayyo kamtuutu hoogganaa Yesuus. Okay, amma isa kana na gaafatte miti. Ee deebisa koo kanaa hin turin waan biraatti Daqiiqaa 5 dabalin. keessatti Daqiiqaa 5 isin jedhe daqiiqaa sekondii 5 shan. keessa siin deebisa. Daqiiqaa 5 miti. Kanaafuu sekondii Sekondii 5 shan. sekondii takkattuu sii deebisa. Ok, sekondii Rakkoon 5 naa qabu. deebisi. Ok, sekondii 5tti. Eeshi Takka, na lama, sadii, afur, na shan. dhageeffadhu kan lakkaa olini. Gaaffii afaanis si gaafadhee bara. Na dhageeffadhu kan. Waaqayyoo Na kamtu dhageeffadhu kan. siin dhaggeeffadha. Ammuma daqiiqaa Cadhiftee takka deebisi. Sekondii takkatti. cadhiftee maa achi as gaatta na dhagahi kan na dhagahi jedhiftee maa Neetwoorkii gaatta achi keetis as. bara obsaati bara neetwoorkii keetis si qaaqu jira naami. Waaqayyoo kamtutu hoogganaa mataa Yesuus. Amma jecha fakkeenyaa fi amma Jecha fakkeenya siin hin jenne. Jecha Waaqayyo akkuma fakkeenya siin mataa walii galle. Kiristoos Mataa mataa jechuun walii galle goobasi. Mataa jechuun hoogganaa jennee walii galle. fudhadhu. Mataa jechuun hoogganaadha. Eshi. Miti. Miti. Kiristoos bifa namummaa qaba moo hin qabu? Aboo bifa sin gaafanne. Bifa Kiristoos bifa namummaa qabu. qaba moo hin Bifa qabu? qaba. Kiristoos. Ani namni bifa qaba bifa jaldeessaa qaba sin hin jenne. Nama anis nama bifa jaldeessaan qaba. Sii deebisaa kanarra na dhageeffadhu. No. Na dhag Aboo ofitti hin dheeressin. Waan si gaafadhe. Kanaafuu Kiristoos namummaa isaa san keessa Waaqayyotu jira Waaqayyoon haadha An hoogganama jechuudha. namummaa siin hin Jecha jenne. jecha fakkeenyaaf Hawaasa amma siin jecha hin waaqaatiin jenne. ala inni jecha waaqaatiin ala jecha jecha waaqaatiin ala wanta biraan hin dubbatu Kana sin innummaan dila immoo kanatti sagaleen naasa maxxanuu immoo isumaadha gurbaa jechuudha. na Fakkeenya na dhagaa Kiristoos fooniin jirta. uffateetiin nama fakkaatee gara keenya Aboo dhufuudha malee neetwoorkii pheenxeedha kana. wannichi sii Wallahi galuu qabu ortodoksiinis waa wannichi sii rakkisa. galuu qabu Kiristoos Lallaba dhiis waldaan jirru. Bahi waldaa keessaa gadi. Tiktook irra jirta. Waan siin jedhe mataa jechuun hoogganaa jechuumi. Mataa Eshi jechuun hoogganaa mi? Mataa jechuun hoogganaadhaami? ee Goobas. ee kanaafuu namummaan Dhagge Kiristoos sun bara biyya namummaa sin lafaatti gaafanne boo foon aboo uffatee gara lallaba biyya kee lafaa dhiisi kan nurra deddeebi'aa ture foon suni kee nyaadhu akka foon namummaa re'ee anaaf saree si'itii miti Waaqayyo boo Waaqayyo foon isa sin keessa gaafanne buufachuu isaatiin malee bar ati kan aboo isa hubachuu sin qabdu gaafanne aboo kun neetwoorkii isaa isa rakkisa yaa rabbi pheenxuma akkama ol gaafte baatii ramadaana waan siin jedhe mataa Awwaala jechuun warra hoogganaa jechuun mi Eshi bahi waldaa keessaa gammee eeyyan hoogganaa waaqayyoo kamtu waldaa hoogganaa keessa hin yesuusi jiru abbeela jedhama. Waaqayyo kamtu hoogganaa Yesuusi? Amma Network isaa. fakkeenyaaf ati bari wanta qaama lamatti jirutti lakkoofteerta bakka Oo kana yoo qaama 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 dubbistu isaa dhoowwu. Deemsa waan duraa balleessu deemtaati. qaama lamatti yoo lakkoofte taanaan immoo qaama lamaadhaanii miti wantichi ibsa. Ati fayyuma qabdaa nagaan si fayyaa fayyaa qabdaa? Ha? Fayyaa qabdaa dura? Network keetti dhukkubmusi. Fayyaa guutuudha isatti haa tolu Waaqayyo. Okay Waaqayyo si haa gaafadha. tolu. Hoogganaan okay na dhaggeeffadhu afaan Oromoo. Sekendi takka naa deebisu. Na dhaggeeffadhu. Na dhageessaa? Eshi. Eshi. Hoogganaan Dhagaara malee. Waaqayyoon Waaqayyoon Yesuusiif hoogganaa teessan kami? Ha? Ha? Eh? Eh? Waaqayyoon Yesuusiif hoogganaa ta'e kami? Yaa jamaa jala jirtan isaa gadi gadi harcaase hunda isaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Deebitanii jira sagaleen koo jamaa. Assalaamu alaikum. Sagaleen koo jira. Eeywa. Ayya fuxuur illee nu bira gahe Abu Maaz bana bantuu laata? Neetworkii dhaabbachuu jira natti fakkaata. Neetworkii isin darbate. Abu Maaz yoo danda'anii mana bananii gaariidha. Ana immoo amma Abu Maaz mana bana. Abu Maaz jala jiran yaa jamaa. Mana haa banan yookaan Abdii Muusaa illee haa ta'u namni tokko mana haa banu. Jarattiin afaan namaan beektuuti Ramadaanaan afaan goggogsite. Ayya tole. Bakka nagaan nagaan oolaa nagaan bulaa rabbiin kheyri isiniif haa godhu hunda keessaniifuu. Haga galgala yookaan boru walitti deebinutti karaa nagaa barakadhaa ulfaadhaa isiniin jenna akkasitti wanna jedhaatama. Mucaan sodaattu jedha isa kun si'a si'a sodaattu jaartiin dandeemu yoo jaartii dandee sodaadhu ati hin jedhu. Asuma jira nuti sa'aatii kamittuu dhuftee nu wajjin haasa'uu dandeessa gurbaa. Yoo mucaa saniin jedha ka wanna jedhe san. Wannaadha sa'aatii kanama sa'aatii wanna jennuudha sa'aatii faxarruudha saba sanii fi Abeezar Abeneezar ka jettu suni guyyaa biraadha kootuuti guyyaa biraadha wajjin haasofna yookaan ammayyuu Abu Maaz yoo bananii jedhanii achi dhaqxee haasa'uu dandeessa. Rabbiin kheyri haa godhuuti nagaan oolaa baarakallahu fiikum. Assalaamu alaikum. Bitch.